Ulamaan Islaamaa lafa kaahan namni tokko budaadhaan yoo beekame, ijji isaa oo'itu, takkittuma nama laalee nama rukutu, qabeenya namaatiif lubbuu namaarratti dhiibbaa geessuun isaa yoo ka beekamu ta'e. Namni tokko ijji isaa summii qabaachuu, hisdii qabaachuu, namaan dhahuu danda'uu ufirratti beekuu danda'a inni ufii isaatii. Wayta inni huccuu baafatu achuma laalee itti tole. Maa ra'aytuka alyawmi walaa jilda makhabba'atin jedhe. Waan akkana bareedu an takka argee hin beeku jedhe qaama akkana bareedu. Zaad Podcast. Zaad. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast hundi keessaniyyuu iddoo isin jirtanitti nageenyi Rabbii dhufee isin bira haa qubatu isin jedha. Akkuma yeroo darbe sagantaa bal'aa waa'ee Aalamul Khafiyyi addunyaa dhokataa jennee kaasne Ustaaza keenna Ustaaz Ibsaa waliin sagantaa bal'aa waa'ee jinnii fi waa'ee sihir irratti ergaa bal'aa of keessaa qabu akkasuma barnoota guddaa irraa argataa turtan isinii dabarsinee turre. Sagantaa Aalamul Khafii jedhu hin xumurre. Kan har'a laaluuf deemnu sagantaa sadaffaa yookaan ammoo mata duree sadaffaa waa'ee budaati yookaan ammoo aynan naas isa jedhamu jechuudha. Ija namaa jechuudha. Mata duree kanarraa guyyaa har'aas ustaaza keenya waliin qabannee deebinee jirra. Sagantaa keenya guyyaa har'aa hundi keessaniyyuu bira teettanii akka irraa fayyadamtan akka irraa dhageeffattan abdii isinirraa qaba. Akkasuma ammoo waliif share godhaa barnoota isiniif ta'a. Isinis qoodamtoota ajrii kanaa ta'aa isiniin jechuu barbaada. Mee ustaaza keenyaan salaama jenneeni walitti deebinaa. Ustaaz, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Kuni marroo sadaffaadha studio Zaad Podcast wal arguu keenyaaf. Aywa. Irra deebiidhaan ammas baga nagahaan dhuftan isin jedha. Isinilleen ulfaadha galatoomaa baga nagaan nu eeydanii akka uummataa wal agaruu nu gootan. Ulfaadha. Maasha Allah. Hayyee yeroo darbe sagantaa waa'ee Aalamul Khafiyyi sagantaa lammaffaa waa'ee sihrii bal'inaan kaasaa turre. Har'a ammoo waa'ee budaatiin walitti deebinee jirra. Mee osoo maalummaa budaatti hin seenin duratti barbaachisummaa sagantaa kanaatii fi uummanni maal akka irraa fayyadamuu qabu nu kaasaa. Achumaan ammoo hawaasa bal'aan illee salaama jedhaatii walitti deebina. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وبعد Ummata keenya kabajamaa Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Dura dursoo wa min fadlillaahi aleynaa tola Rabbiin keenya nutti oole keessaa an ja'alanaa minal muslimiin warra Rabbi tole jedhee waan inni Qur'aana keessatti karaa Jibriiliin Nabi Muhammadiin biraan gahe sallallahu aleyhi wasallam wa aleyhi salaam biraan gaheen itti amannee aqiidaa qulqulluu Ahlusunnaa wal Jama'aa tan Qur'aanaa fi Hadiisa qulqulluu Nabi Muhammad irraa xariiqa sanada sahiihaan ummata Muhammad keessa qaxxaamurtee waggaa 1400 ol har'a nu bira geesse ummata san qeebalee simate itti amane Rabbi nu taasise Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Inni biraa akkuma dubbannee dabarsine addunyaan lamatti qoodama aalamun khafiy Tokko addunyaa dhukataa, tokko addunyaa mul'ataa yookiin aalamu shahaadaa wa aalamul ghayb. Aalamu shahaadaan beekuu dhabuutu hanqina malee isa beekuun ulfinaa miti jenne. Akkas. Aalamul ghayb immoo beekuu dhabuun kufriidha. Rabbittu amanuu dhabuudha. Namni aalamul ghaybiin hin beekne awwalumaa islaamummaan seenne. Aalamul ghaybiin keessa jannata jira. Jahannamtu jira. Malaa'ika jira. Wantoota aalamul ghaybi jedhamanii achi keessa jiran aalamul ghaybil mutlaq yookiin nisbiillee haa tahu kan paarsantaadha dhibbaata dhibbeentaa wahiitiin beekanillee haa tahu ka quraa karaa qur'aanaaf hadiisa rasuula rabbiitiin nu bira gahee wallaaluun matumti isaatu islaamummaa seenuu dhaburraa jennee dubbannee dabarsinee rabbiin mu'mintoota wayita faarsu suuraa baqaraa jalqaba irratti hojii gurguddaa sadi tokko hojii qalbitti rarra'u tokko hojii qaamatti rarra'u tokko hojii qabeenyatti rarra'uun faarse. Hojiin gurguddaan kanuma irra naanna'a. Alladhiina yu'minuuna bilghaybi. Mu'mintoota wayita faarsu Rabbi wantoota jara adda godhu. Warra ghaybatti amanu. Ghaybaa jechuun wantoota qaamota miiraa shanan jalaa dhukate. Harkaan hin qabatamu, funyaaniin hin fuunfatamu, arrabaan hin dhandhamamu, guraan hin dhagahamu. Wantoota kana jalaa dhukate garuu aqlii jalaan dhukatu. Wantoonni harkaan hin qabamne hin jiru jechuu hin dandeenyu. Wanti ijaan hin mul'anne hin jiru jechuu hin dandeenyu. Wanni funyaan hin hin ji- hin argine hin jiru jechuu hin dandeenyu. Waan garii ka ati hafuurri si dhahu jira ka anatti hin dhohin jira. Akkas. Ati argitee an arguu dhabuun hin jiru jedhee wakkaatuu hin danda'u. Ilaalchi bakka hedduu nama itti miidhame bakka tana warroonni saayintistootaa ta'ee warri falsafaa warroonni Giriik gariin qabxii waa'ee akka sihirii mormuu, jinnii mormuu kaasiin dura dubbannee dabarsine waan hin agarre waan hin mul'anne kamuu hin jiru jedhanii itti amanuun hanqina sammuu irraa dhufa. Hanqina sammuu irraa. Kanaaf Rabbiin mu'mintoota waan jarri adda ta'aniin keessaa yu'minuuna bilghaybi waan fagoo jiru Rabbi hime jennaan hin jira moo hin jiru akkamitti jira mata duree kana naasayan. Naasa. Idhaa qada Allahu wa rasuuluhu amran wannummaan filannoo jedhamu tokko jara bira hin jiru. Amanuu Qeebalu. qofa. Aamannaa. Yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna salaata kun hojii qaamaati. Wamimmaa razaqnaahum yunfiquun. Kun immoo hojii qabeenya itti rarra'u waan itti kennin irraa kennanii qabee hojii gurguddaa sadan bakka takka walii qabee ghaybaa beekuun ghaybatti amanuun karaa qulqulluutiin karaa wahiitiin min kamaalil iimaan Akkas. guutamiinsa iimaan irraa tokko qabxiiwwan mata duree kanatti rarra'u waan akka jinni irraa kaafne dubbanne sihiritti aansinee bal'inaan keessa deemne waan keessaa balleessine hanqisne san immoo shayxaana irraa fi akkasuma wallaala keenya irraa ta'uu danda'a. Ulamaa'ni kibaarri jiranii ulama'a karaa saaquu fi ulamaa'ni qabxii kana barbaachisummaa isaa haga ummanni ittiin rakkataa jiru haga ummanni ittiin miidhamaa jiru mata duree qorsaatiin mata duree qoricha aadaa jedhamuun hedduu mata dureen kun hedduu ummata keessa faca'ee ummanni haga nama qorsa aadaa dalaguu fi nama sihirii dalagu adda wallaalee bakka hin taanetti kufee cancana maqa keessa kufee kun yastarziqu bihi ittiin mallaqa funaanata Ittiin funaanata. gariin immoo ummata irratti harka hiikata ogummaa hin beekne Akkas. muuxannoo hin qabne Mallaqa qofaaf. mallaqa qofaaf kun kan mallaqa ittiin nyaatu osumaa beeku sihirii itti makee shirkii itti makee gargaarsa shayxaanaa itti makee kun immoo harkuma isaa hiikkata ummata irratti ummata irra cheekuuf godha waan hin beekne haraama shari'aa islaamaatti wanni fayyatti rarra'u keessattuu wanni lubbutti rarra'u ummata nagayaa fiddee ummata irratti cheekuuf goote beekumsa kee muuxannoo kee ummata irratti of laaluun dogongora guddaadha. Bakka biroo leenjitee fixuu qabda. Addunyaan dura hantuuta lafa keette osoo ilma namaatti hin tarkaanfatin Tarkaanfatin dura. qorsa hantuuta irra cheek godhan. Keenya ka biyya keenya ammoo harki guddaan Namarratti. namarratti hantuuta dhiisee namarratti cheek godha. Kanaaf qabxiin akkuma isin dura dubbanne caalama kana beekuun wallaaluun dhiibbaa inni qabuu fi beekuun bu'aawwan inni qabu dubbannee dabarsine jirra. Keessaa qabxiin har'a dubbachuu deemnu waa'ee budaati. Budaan warra isa mormuu fi ni jirti hin jirtu jedhee warra ni jirti jedhee itti amanuu fi warra jiraachuu bira dabarsee waan hunda shakku dhibee hunda jalaa dammaqu gaaddidduu hunda jalaa rifatu sadarkaa sadan kana qoodama namni tokko hin jirtu jedhee gonkuma kun guutumatti hin jiru jedhee warra mormu jira. Budaa wanni jedhamu ija namaa irraa bahee qaama namaa keessa seenee dhiibbaa ni geessa wanni jedhamu hin jiru jedhee warra mormutu jira. Tokko kana. Qabxiin lammaffaan tuutni sadaffaa lammaffaan warra ni jira jedhanii likkimatti giddugaleessatti jiraachuu isaallee dhiibbaa geessuu isaallee itti amananii Fudhatanii. fudhatanii ofirraa deebisuu fi of keessaa baasuu irratti xiyyeeffatanii irratti dalagan lama. Lama. Sadaffaa warra sadarkaa aga sadarkaa waan daangaa seera rabbii cabsee siistama rabbi addunyaa tanaaf kaa'ee ala bahee Bahee. wanni hundi budaadha. Gaaddidduun hundi narra yoo baate, bubbeen hundi yoo bubbise, allaattiin hundi yoo asiin dabarte, haga sadarkaa xirracha utaalullee bubbee bubbiftullee sodaatu bira gahuuti. Kunillee warra beena al-ifraaxi wattafriix. Kun bira taree daangaa biyyaa bahe. Biraa Kun duubatti hafeetiin guututti keessaa bahe, keessaa bahe. keessaa hafe. Giddu galeessi irraa dubbatu deemnu gidduu lamaan sanii Awsat. qabxiin kuni dhukkubni budaa jiraachuu waan kana itti dubbachuu deemnu yeroo ammaatti garuu mata duree budaa nama keessaa baafna jedhu yookiin dhukkuba budaan tahin budaa fakkeessanii namatti himu dhukkuba saayikoo dhukkubni ilma namaa kun sadii qoodama dhukkubni qaama namaa tokko walumaa gala sadii ka afraffaa hin qabne tokkoffaan dhukkuba cuduwiiti dhukkuba qaamotaa waan akka madaahuu dhiiguu mataa dhullaan namatti bahuu nama harki cituu kun dhukkuba qaamatti foonii fi lafetti rarra'u. Kun immoo ogeeyyii fayyaa ogummaa kana baratanii wal qabata. Dhukkubni lammaffaan amraad nafsiyya saayikooti. Saayikoo kam akkanumaan namni jeeqamu yaadni namarra dabree nama sodaachisuu waan alarraa dhufe miti waan abbaa keessaa dhufe Keessaa dhufe. waan qaamni biroo itti naqe osoo hin taane abbama keessaa jeeqamiinsa hormooniin tokko tokko qaama isaarraa jijjiiramni dhufuu nyaata yookiin nyaate yookiin nyaata sanirraa yaadni isaa jijjiiramuu danda'a sababa hirriba dhabuu Waan akka irhaaqaa, ta'bii, of jibbuu, waa hifatuu, saayikoo dhukkuba saayikolojiitti rarra'u. Dhukkuba saayikootti rarra'u amraada nafsiyyaadhaniin. Kunillee yaalii mataa isaa qaba. Kun warri saayikoloojii waan kana baratee muuxannoo kenne ka gorsa namaa kennantu jiranii. Balbala si cufanii ati nama akkasiiti, ati nama akkanaati, maa akkana taate jedhanii yaaduma ati waan biraatti ilaaltu kana tolchanii sirreessanii gassii baasan. Shari'aa Islaamaatitti waan shari'aan faallessitu yoo hin qabaanne sunillee rakkoo hin qabu. Warra saayikoo si gorsee gorsa babbareeda sii kennanii. Kitaabban saayikoloojii fakkeenyaaf fudhatte kitaabban dubbistee wantoota tokko tokko yaada jallataa micciiramaa ilaalcha ati fokkataa ati qabdu si sirreessuu ilaalchummaan ati bultii qabdu ilaalcha ati nigdii qabdu ilaalcha ati mataa keetii qabdu fira keetii qabdu hiriyyaa keetii qabdu gaafa micciiramu jira sababa saayikoon kee miidhamurra. Kana guutuu warroota yaada si sirreessantu jiranii. Kunis ogeeyyii mataa isaa qaba. Dhukkubni sadaffaan dhukkuba saayikoo fakkaatu ka garuu saayikoo hin ta'in ka alarraa namatti naqamu. Qaamota kana sadii. Qaamni tokko qaama jinniiti. Ka dhukkuba san namatti naqu. Jinniin qaama namaa keessa seenuu hin dandeessi. Akkuma dubbannee dabarsine. Qaama seenteellee gochuu dandeessi, ilaalchaanillee nama rukutuu hin dandeessi, summii wahiitiinillee si dhahuu dandeetti. Kun garuu doktorri fidee ogeessi fayyaa tokko ciibsee yoo inni laboraatoorii galchee yookiin meeshotii adda addaa fayyadamee ilaaluun argu. Hin argu homaa mul'ata. Aduwwii miti dhukkuba qaamaatii miti hin jiru. Hin jiru. Saayikoo abbaan fedhellee yoo gorsaa oole, saayikoloojii fedhe bira taa'ee, saayikoloojistii fedhe bira taa'ee hanga fedhe yoo gorsaa oolellee jijjiirama tokko irratti hin argu. Isaa namtichaa miti waan Kanaafuu dhibeen kun sadii ta'ee jira jechuudha. ta'eef. Jaalatee osoo hin ta'in dirqamatti. Dirqamatti. Maaliif jennaan ogeeyyiin lamaa meeshaa ofiitti naqanii dhaban. Dhabanii jira. Kanaafuu sadaffaan ogeeyyii sadaffaatu jira jechuudha. Sun immoo warra ruqaata jedhamu. Ruqaata. Akka yeroo darbe ilaalaa turre. Dubbanne. Ruqiyyaan, Eeywa. ruqiyyaan. Saniif dhukkubni kun karaa sadii hin seena jenne kan saayikoo hin ta'in. Sun immoo amraada shayxaaniyyaadha. Ayya. Dhibee dhukkuba shayxaanatti rarra'u. Hayyee. Shayxaana jechuun waan fincilee sararaan ala bahe kamuu shayxaana jedhama. Minal jinnati Waliins. walins. Jinnii fi ilma namaa irraallee jechuudha. Tokko karaa jinniitiin. Lammaffaa karaa sihiriitiin. Sihirii fi jinnii waan adda baafnee fi parsantaan 50 sihiriin jinniin hariiroo qaba. Parsantaan 50 immoo dawaadha. Dawaadha. Sihiriin hundi kan shayxaanaati miti. Falfalla jechuudha. Falfala garii ka dawaadhaan keemikaala adda addaa walitti makuudhaan namatti fakkeessanii dhiibbaa namarraan geessan waan akka fakkeenya dawaa akka zi'ibiqa yookiin meerkurii fayyadamuudhaan waan akka keemistirii waan akka fiiziksii fayyadamuudhaan siistamoota fiiziksii fi keemistirii fiiziksii fi keemistiriin hundi sihirii miti. Garuu siistamoota isaanii foormulaa fi keemikaala isaa warroonni waan kana ittiin dalagan siistama sihirii ittiin dalagu beekan ni dalagu. Waan akka zi'ibiqatti godhuu fa'a fakkeenya zi'ibiqa jechuun meerkurii. Meerkurii. Meerkurii jechuun ma'aadina torban keessaa tokko waan akka dhoqqee keessaa argamu yookiin immoo gaarreen keessatti argamudha. Wanni waan qabatamaan jirullee. Hayyee. Irra hedduun garuu irra hedduun namaa hin amanu jiraachuu isaatu. Laajiin jira. Jiraachuun isaa beekamaadha. Kun waan qorannoo zaahiraan illee beekamu waan ijaan illee mul'atu. Meeshootiin addunyaa kanaa hedduun isaan ka dalagan hedduu jiran waan beekamaadha jira kun. Ma'aadina torban beekamaa saayinsiileen itti walii gale qorannoon durirraa qabee gar'aa mirkaneesse waan akka warqii, meeta, rasaasa waan akka ziibiqa jechuun waan akka amma meerkureedhaa jiru. Meerkurii kana fa'a. Moggaasni isaa meerkuree jechuun uxaariiti. Pilaanetii samii keessa jiru. Isaa walitti maqaa isaa moggaasan li'annahu uxaaridii santu pilaanetiin sun fiigichaan pilaanetoota maatiiwwan faamilii yookiin aduu jedhan ka aduun itti iftu. Pilaanetoota 9 yookiin gara 11 ga'ee jira amma akka qorannoon himaa jirutti. Akka argaa akka mul'atetti. Jechuun milkiwee ka amma jechuun mijirraa yookiin gaalaksii ardiin teenya keessa ramadamtu keessa kan beekamu ka aduurra naannahan ka aduurra oowwaa fi ifansa fudhatan 9 keessaa tokko uxaarid jedhama yookiin meerkurii. Pilaanetoota san keessaa ka akkaan fiigu sakandii takka keessatti kiiloomeetirii 4.2 fiiga akka saayinsiin jedhutti. Fiigicha isaa irraa moggaasa meerkurii lafaa kanallee walitti moggaasan waan dafee waa wahiitti makamuu fi dafee wantoota tokko dafee fudhatu qaama san ta'uutiif itti moggaasanii warroota amala tokko qabaatu. Waan saniif jecha moggaasni isaa meerkurii fudhate kama pilaanitii samii keessaa jechuudha. Warroota meerkurii kana fayyadamee wantoota keemikaalota hedduu jira kana malee fayyadamanii sihirii dalagantu jira. Kanaaf sihiriin hundi ka jinniiti miti. Sihiriin gariin kan dawaatii wal Kan qabatullee dawaatii jira. wal qabatu. Inni tokko inni lammaffaan kana karaan dhukkuba sadaffaan ittiin nama seenu. Inni sadaffaan immoo dhukkubni sadaffaan karaa budaati. Budaati. Budaan kuni yookiin hisdiin yookiin waanyoo yookiin hinaaffaa akka jihaa sikkoo mandootti Waanyoodhaan beekama. Waanyoodhaan beekama. Gara Wallaggaa, Jimmaa fi warra jihaa uummata keenya gara aanutti immoo hinaaffaadhaan jedhaniin. Garuu seeratti akka biyya keenyaatti hinaaffaa fi akka fakkeenya naannoo keenyaatti Waanyoo fi hinaaffaa fi waanyoon gargara. Garagara. Hinaaffaa waan tokko hawwitee osoo akkas tahee jettee hawwu. Hawwu. Waanyoon immoo osoo ebaluun sun maa waan san argate osoo ebaluun sun waan san dhabe gara na qabbanaa jettee hawwu. Garaagarummaan isaa kana waanyoo fi hinaaffaan silaa akka naannoo sikkomandootti. Garuu amma jecha waltaawaa uummanni itti waliigalu fayyadamuudhaaf waanyoo ofirraa dhiifnee hinaaffama fayyadamna. Hinaaffama fayyadamna. Kanaafuu karaan dhukkubni sadaffaa dhukkuba tokkoffaa dhukkuba qaamota lammaffaa dhukkuba saayikooloojii saayikoo sadaffaan dhukkuba sheexaanaati. Shayxaanaati. Ka sheexaanaa immoo karaa sadii nama seenaa Sadaffaan. sihirii jinnii budaa yookiin hisdii yookiin hinaaffaa kan jennu kana Hinaaffaa jechuudha. kennu kana. Walumaa galatti barbaachisummaa sagantaa kanarra dabree wanti wanni kun dubbatamuuf miidhaa qabaachuu isaarraa yookaan ammoo jiraachuun isaatu beekuun isaatu ammoo moor rabbittuu amanuudhaan wal qabata waan ta'eef isa wallaaluun ammoo kufriidhaan wal qabata. Caalamul ghaybii. Caalamul ghaybii jechuudha. Mawduu'a yookaan ammoo mata duree irraa haasa'ullee jalqabnee jirra amma. Mee jalqaba irratti kan isinii kaasuu barbaade budaa jechuun maal jechuudha innummaan iyyuu budaa jechuun. Budaa jechuun akka afaan Oromootti maalirraa akka fuudhame hin beeku. Akka dheengadda falfala hiikni sanitti haga kitaaban dubbisetti jecha budaa jedhu hiika qabatamaan agarre. Waan tokko tokko illee warri jedhu jira. Garuu ragaa waan ittiin arginiif jechi budaa jedhu maaliif Oromoon nama ijaan nama rukutu iji isaa keessaa summiin bahu maaliif budaa jetteeni ani naan galle. Haga barbaadetti immoo waan ragaa qabatama ittiin argin himuu hin danda'u. Waan argee waan qabuuf osoo qabu jechuudha. Inni gara shari'aatiin yookiin akka afaan Arabiitti ayni jechuun qaamota ilmi namaa jireenya isaatiif isa barbaachisan keessaa tokko. Waan ittiin ilmi namaa meeshaa yookiin qaama ilmi namaa ittiin argu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita salaata subhiitiif deeman du'aa isaanii keessatti wayita wadda'atanii bahan Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa wa fi lisaanii nuuraa wa fi sam'ii nuuraa wa fi basarii nuuraa jedhan. Qaamota kanneen tartiiba rasuulli itti kaahan kana laal. Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa. Yaa Rabbi qoma kiyya kana keessa duungoo naa kaahi jedhan ifaansa. Ifaan sanaa ka'e. Duungoon kun iimaana. Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa wa fi lisaanii. Arrabaa fi Qalbii. qalbii walitti aansan rasuulli. Akka okkotee fi cilfaa yookiin hammaartuuti. Akka Yahyaa bin Mucaaz Arraazii rahmatullahi alayhi jedhe. Alquluubu kalquduurii wa alsinatuhaa magaarifuhaa. Qalbiin akka okkoteeti. Arrabni immoo magaarifuhaa cilfaa yookiin waan ittiin safaran hammaartuudha jedhe. Nama tokko wayita inni jecha fokkattuu dubbatu arraba irraa osoo hin ta'in ka inni madde onni irraa dhufe jedhe. Irraa dhufeedha. Kanaaf namni ka awwala ittiin amanu qalbii, ka ittiin kafarullee qalbii. Waan san immoo ka ibsu meeshaan Arraba. arraba. Kanaaf rasuulli qaamota lamaan kan walitti aansan adda bahuu hin danda'an. Lammaffaan sadaffaan qaamota keessaa rasuulli itti aansan ofii sam'ii nuuraa. Gurra kiyya keessa yaa Rabbi nuura naa kaahi jedhan. Gurri yoo nuura hin qabaatiin waan baktii jaalata waan baktii waan fokkattuu dhagahuu fedha. Yoo nuura Rabbii qabaate immoo nuurri Rabbii itti qicame dungoon Rahmaan itti dhangala'e waan gaarii malee wanni fokkattuun isa quuqa. Isa quuqa. Isa quuqa wanni fokkattuu yoo dhagahuun quuqan fedhu abadan ofitti hin dhiisu. Maaliif maagineettiin homa isa fakkaatu harkisa. Akkas. Maagineettiin kamuu homa isa fakkaatuu fi Fakkaatu. harkisa. Kanaaf rasuulli maaliif gurra dura ija dura maa gurra dursanii waa gara jaha dubbatan ulamaani. Tokkoffaa garaa haadhaa keessatti kan hojii eegalu ija dura gurra. Garaa haadhaa keessa daa'imni socho'u akka qorannoon fayyaa himutti girrisa onnee haadhaatii fi shokoysa macuree dhagaha daa'imni. Kanaaf garaa haadhaa keessa socho'a jedhan. Subhaanallah. Subhaanallah. Hatta haasawa nama alarraa haasa'amu namni amma fakkeenya bishaan osoo daayitu bishaan jala yoo kutte sagaleen dhageetta. Hin dhageetta. Sagalee bishaan dachaa san guutuu jalatti gurri kee hin dhaga'a. Gurra kee hin dhaga'a. Dhugaa. Garaa haadhaa keessatti illee hin dhaga'a jedhan. Kanaaf warri dur Qur'aana qara'uu zikrii heddummeessitii dubartiin sagalee ol fuutee barakaa Qur'aanaatiin daa'imni kun barakaan isa haa seentuuf. Lammaffaa gaafa namni dhalatee gabbahu shari'aa Islaamaatiitti itti adaanan nama. Gurri isaa dalaguu isaa kenna. Gurri isaa nagaa qabaatu. Rasuulli Rabbi itti adhaanaa jedhan sallallahu alaihi wasallam. Inni sadaffaa bakka 16tti Rabbi Qur'aana keessatti wayita qaamota namaa irraa haasahu inna sam'a Inna sam'a. gurra jedhee eegala. Qaamota keessaa ka jal bakka 16tti. Kuni baay'inni dursee himuudha deddeebisee dursee wayita qaamota irraa haasahu gurra dursuudha. Gurri ija dursuu mul'isaadha. Faayidaa isaatii fi dursee uumamuu kenna jedhan ulamaa'ni gariin. Inni afraffaa namni gaafa ballaa ta'ee dhalate ka ijaan hin agarre barnoota addunyaa kamuu baratuu hin danda'a. Afaan addunyaa kamuu baratuu hin danda'a. Hattaa mootummaa ta'ee biyya bulchuu danda'a. Biyya bulchuu danda'a. Ee. Ija dhabuun isan dhoggu. Isan dhoggu. Garuu gaafa duudaa ta'ee dhalate yookiin gurra malee gurri isaa duudaa ta'ee ka dhalatu ta'e barnoota addunyaati miti haasawa maatiin isaa isatti haasa'u baratuu hin danda'u. Laa tajidu asamman illaa abkaman. Namni duude hundi afaan isaallee hin qollofama hin cufama. Kanaaf faayidaa ijaatiif gurraa yoo wal bira qabde gurratu irra caala. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka caalchisaniif. Inni shanaffaa ijji tajaajilli isii wayita ifaan jiru qofa. Ifaan dhaabnan tajaajilli ijaan dhaabata. Dhaabata. Gurri garuu dukkana keessa illee hin dhaga'a. Achi booda gurraan socho'aa jiru. Ee gurri. Subhaanallah. Amma hin dhaga'ame gurri kee dukkana keessa. Hin dhaga'a. Kan nama kamiitu akka gaafa kaan juhaa namticha gowwaa biyya Arabaa itti mammaakantu jira juhaa jedhanii. Juhaa. Gaaf tokko keessummaan dhuftee mana isaa bulte gowwaadha. Ifaa dhaamsanii osoo rafan keessummichi juhaa hin dheebodhee bishaan san naa kenni jedheen. Bishaan garam jira jedheen. Gara harka mirgaatiin jira jennaan ani akkamitti dukkana kana keessa bitaa mirga kiyya adda beeka jedheen. Harka mirgaa fi bitaa Jechuun ijji tajaajilli ijaa gurra wayita dukkanni jiru hin dhaabbata. Gurri garuu dukkana keessa illee hin dhaga'a. Inni jahaffaa Inni jahaffaan. gurri yeroo takkatti kallattii jahan dhaga'a. Jalaa gubbaan bitaa mirgaan duraa duubaan. Jahaniinuu. Kallattii jahan. Jala kana asitti lallabanii gubbaa kana asitti lallabanii haga sagalee saayinsiin himutti sagalee 19 adda baafachuu hin danda'a jedha namni. Osoo wal bira sagaleen 19 lallabe adda baafachuu hin danda'a. 19nuu. Eeywa. Horiin asii baroodaa osoo asii namni haasayaa asii makiinaan iyyaa asii maashinni wayii wanni gargaraa tokko osoo gizee takka yeroo takka asitti iyye sagalee 19 ilmi namaa adda baafachuu hin danda'a jedha. Sagalee 19. Garuu sagalee 19 ol waca harkaa ta'a lagaxa. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sagaleen banii Aadam tokkocha harkaa waliin dhahu Rabbiin. Osoo ilmi namaa hundi akkana wacu. Waca tokkochi isaa harkaa waliin dhahu Rabbi. Fa subhaanallah guddate Rabbi. Inni olii gala ulamaan gariin ka dabalan guyyaa qiyaamaallee namni xurumbaa ka dhagahee qabrii keessaa ittiin ka'u gurra jedhanii ulamaan islaamaa. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita gara masjidaa deeman Allahumma ja'al fi qalbii nuuraa wa fi lisaanii nuuraa wa fi sam'ii nuuraa wa fi basarii nuuraa. Wanni Nabi Muhammad nuura itti kadhataniif ija isaanii ijji nuura Rabbii yoon qabaatin ifaansi Rabbii yoo keessa hin jiraatin haqa yoon argin ijji summii qabdi waa balleessiti dhara agarti dhugaa dhiifte dhara raydi dharatu itti mi'aaya dharatu itti tola itti ifa itti bareeda yoo nuura Rabbiitiin faayamte immoo waan baaxilaa waan fokkattuu waan gadhee olii gadi hin ooftu. Kanaaf aynii jechi dura haasawa dheeraa kana keessa seenne jechi budaa jedhu akka afaan Arabiitti namni budaa nama nyaatu aa'iin jedhaniin nama ijaan nama waraanu jechuudha. Ulamaa'ni hiika jecha kana aa'inii kana wayita hiika bal'aa kennaniif hedduun ulamaa'a yaaduma tokko lafa kaa'an. Budaa jechuun ilaalcha namni tokko nama tokko karaa dinqisiifatuutiin takkaa karaa hinaafuutiin miira fokkataa keessa galuudhaan lubbuu fokkattuu gadhee miira'ee miirri kun lama miira jaalatuu fi miira dadhabuu jibbuu miira fokkataa keessa galuutiin laalu. Ulamaa'ni gariin ka akka Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi shu'aa'atti hiike. Shu'aa'a jechuun cararii. Cararii ija nama keessi isaa yaada fokkataadhaan faalamee karaa ijaatiin keessaa utaalu. Carariin kun qaawwa qaama dhala namaatiin seenee ajjeesuu, gaggabsuu, dhukkubsuu, amala uumamatti dhalli namaa namarraa beekuun faallaa namarraan argamsiisuu danda'utti hiike Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi. Kanaaf budaan garaagarummaan amma asitti budaa fi haasidni gargar asitti amma. Haasidni lachuu waan itti walii galan qaban Waan ittiin adda bayan qaban. Budaan kulliin nama budaadha haasidaa ulamaa jedhantu jira. Namni budaan si laalu hundi hinaaftuudha. Garuu haasidni yookiin hinaaftuun hundi budaa miti. Garuu guututti ka irra dhahu jechi guddaa fi walumaa galatti jechi ka guutuu ka ammatu jecha haasida jedhamudha. Hisdii maraa hammataadha. Hisdii maraa hammata. Hattan warra ijaan nama waraanu kana illee hammata. Kanaaf ulamaa'ni gariin jecha kanarratti warri faallessu jira. Namni budaa hundi hinaaftuudha. Garuu hinaaftuun hundi budaa miti. Maal qabataniitu ulamaan gariin kan akkana jedhaniif suuratul falaq. Suuratul falaqiin keessa sharri afurtu jira. Maqaan rabbi tokkicha qofa jira. Suuratul naasiin keessa maqaan rabbii sadi jira sharriin takka qofa jira. Qul a'uudhu ay aluudhu birabbil falaq. Qul a'uudhu birabbil falaq. Qul yaa Muhammad jedhi. A'uudhu ni maganfadha ni baqadha. Birabbil falaq jecha rabbii jedhu qofa dhufe ammasitti. Maqootii rabbii keessaa arrab. Arrab khayr dhufe. Maqootii rabbii keessaa tokko birabbil falaq. Falaq jechuun falaq bima'anaa maf'uul mafluuq mafluuqa waan baqaqaa dhoohaa saaqamaa hundatu falaqa jedhama. Ulamaan gariin falaqa jecha jedhu kun ganama qofatti warra fassaru jira hiiku. Wayita ganama aduun dukkanni addunyaa kana haguugee ture. Aduu wayita falaq itti jettee gabbaatu wayita aduun baatu san dukkanni saaqamu san sharrii fi shira yeroo aduun baatu wajjin addunyaa kanatti gadi biifu addunyaa kana gad dhangala'u irraa si maganfadheedha. Qul a'uudhu. Kanarra ulamaa'ni Ibnul Qayyim Badaa'i'ul Fawaa'id keessatti jechi falaqa jedhu isbaaha yookiin sabaaha qofatti hiikamuun sirrii miti jedhe. Kullu shay'in mafluuq. Wanti hundi mafluuqa jedhe. Wanni uumame kamuu mafluuqa. Awwalli uumaa afurii qoodanii ulamaa'ni. Ratqii, fatqii, falqii, khalqii. Tartiibni uumaa kaanataa ratqan fafataqnaahumaa ardiif samiin dura walitti hodhamee walitti jira walitti maxxanee. Fafataqnaahumaa adda fattaqnee thumma khalaqnaa agasi waan addaa kun wanni uumame. Qul a'uudhu birabbil falaq. Amma asitti maal jechuu? Namni wayita rafee ija banatu ija isaa tan banamtu sanirraa si maganfadhe mafluuq. Biqiltuu wayita lafa keessaa ba'atu abaaboo ta'ee muka summii ta'ee wayita inni banamee adda banamu sharri inni qaburraa si maganfadhe. Shayxaanota afaan banatanii ka'an yookiin ija banatanii ka'an bineensota baakteeriyaawwan jarmiiwwan kullu shay waan banamu kamuu balbala namaa ta ganama banamtu balbala sharrii balbala mana hidhaa balbala mana hospitaalaa balbala mana salphinaa waan silaa mafluuq qul a'uudhu birabbil falaq Achi keessa dhumata. Bahra jecha bahra waan dhumu miti. Achi booda kulli mafluuqa qul a'uudhu birabbil falaq min sharri Min sharri maa khalaq min sharri sharriiwwan maa khalaq waan uumeeti. Sharri wanni hundi sharrii hin qabu. Sharrii waan uumamee hundee yoo jenne jannata keessa sharriin hin jiru amma. Sharrii sanarraa maganfatutti hin jiru. Wantoota sharrii qofaaf uumaman. Min sharri sharriiwwan maa homa ta'e kamuu maa jechuun homa ta'e kamuu. Fakkeenya jechi maa jedhu arabni waan hin beekne tokko maa haadhaa jetti. Waan waaniin isaan beekamne maali kun jetti. Fakkeenya arabni wamin humaa Jechi bishaan jedhu afaan Arabii keessatti maa jechu irraa dhufe. Jecha maa jedhu kanarraa dhufe. Maaliif bishaan wanni maa jetteef Arabni bishaan foolii hin qabu. Dhandhama hin qabu. Bifa hin qabu. Kanaafuu maali? Maali? Kanaafuu maa jetteen Arabni. Bishaan osoo foolii qabaate wanni biqilu hundi foolii tokko sila. Hafuura tokko qaba. Bishaan osoo dhandhama qabaate wanni addunyaa kanaa hundi Dhandhama qaba. dhandhamni isaa tokko ta'a. Tokko wal fakkaataa jira. Bishaan osoo bifa tokko kalarii takka qabaate wanni addunyaa irra jiru kun guutuun kalarii takka. Rabbiin iccitii wantoota sadan kana dhooggateef akka jiruun kun toluufi. Allahu khalaqa kulla daabbatin min maa. Waan socho'u hunda Rabbiin bishaan irraa uumnedha. Subhaanallah. Kanaaf arabni maa jetteen min sharri maa khalaq sharrii waan uumee shuruuraaf waan sharrii hunda as keessatti as keessa ol qabata. Maa jechuun Wanni as jalaa baha bu'u tokko hin jiru. Min sharri maa khalaq Rabbi uume. Baakteeriyaan, jarmiin, xixiqqoon ilbiisota irraa qabee bineensota summii qaban kan hin qabne, ilma namaa summii qabu kan hin qabne, sharrii fi shira uumama ilaahii fi samaa'i wal ard fi dunyaa wal aakhira tokko kan hafne min sharri maa khalaq. Akka itti waa tokko naf ilaala asitti subhaanallah. Qur'aana Rabbi hagi inni gahu. Achi booda sharriiwwan kana afran himuu eegale amma Qur'aan. Qul a'uudhu birabbil falaq min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiq. Idhaa waqab. Ghaasiqii kan ulama'ni gariin ma'ana lama kennaniif. Ghaasiq jechuun takkaa dukkana takkaa qorra qabbana takkaa ji'a. Ulamaan garii warra ji'atti hiiku jira. Waliigalatti ghaasiq jechuun wanta waan tokkorra gadi jigee waan tokkorra dhangala'ee qaama irra dhangala'e san hunda keessan gadi lixu. Hunda wa min sharri ghaasiqin idhaa waqab wayta dakhala keessa gadi lixe waan irra dhangala'e. Ulamaan aktharri mufassirtoota irra hedduun isaanii dukkanatti hiikan. Dukkan nama wayta dhufee ardii tanatti gadi jigu wanni tokko nafan dhakaa muka biyyee bineensa wan hunda keessa gadi lixa dukkan. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi aayaan tun immoo dukkana qofatti hiikuun sirrii miti jedhe. Ghaasiqiin dukkanalleen taha, qabbanalleen taha, ji'alleen taha. Ji'a tahuu immoo radiisa rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaadhaan jedhan keessa jira. Garuu ma'naa lugaa qur'aanuma keessatti aayaa biroo keessallee faana deemtee yoo ilaaltu walumaa galatti ghaasiq jechuun wanta qaama gadi seenu, lafa gad seenu, biqiltuu gad seenu Waa hunda. Waa hunda baakteeriyaa ta'e jarmii ta'e waan xixiqqaa ijji keenya arguu fi atamirraa qabe waan ijji keenya hin agarre Hin agarre. wantoota hunda qaama wahii gadi cabsee gadi lixu ka ijji namaa hin agarre gaasiqin idaa waqab dakala jechuudha dukuulan kulliyyan sharrii sharrii takka tun Takka. sharrii lammaffaan Wamin sharri nafs. Tun wa min sharri maa khalaq wa min sharri gaasiqin idhaa waqab wa min sharri naffaathaati. Naffaathaat jechuun ruuxii hafuura fokkattuu tan hidhaa guduunfitee hidhaa san irratti biiftu. Tafli, nafki, nafthi sadan kana qoodan. Tafli jechuun hancufa qulqulluu kan hafuura of biraa hin qabneen tafli jetti arabni. Nafki jechuun immoo kan hancufa hin qabne hafuura qof jedhanii afuufuuti. Nafthi jechuun immoo kan hancufaa fi hafuurallee walitti makatu. Walitti makatu. Wayii walii waan makatu. Sadan kana qoodan. Irra fokkataan shuruura sharrii fokkattuudha warri sihirii ittiin dalagu fayyadaman hancufa tufan sanirra yookiin immoo hafuura qulqulluu hafarsan sanirra isii tamin isii hancufaa waliin makanii biifan sani ta summii qabdu fokkattuun ta warri sihirii warri amraada khabiitha ruuhii shirriira ruuhii fokkattuu of keessaa qaban wayta biifan ومن شر النفاثات نفاثات علماء قرين السواحرات dubartii sihirii dalaydu fasaran akka riwaayaa garii gabaasa gariitti dhufetti gaafa Labiid ibn al-A'sam yookiin Lubayd ibn al-A'sam namtichi Nabi Muhammaditti sihirii godhe inni sihirii ma ajaje malee ka sihirii san irratti biifee xaxaa san hidhee guduunfaa guduunfaa 11 Nabi Muhammad irra hidhee itti biifse hancufa dubartiitu itti biifamee jedha riwaayaan gariin garuu kun da'iifa Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi garuu kun amma kulli sharrii shayxaanaa ta namaa ta'ee ta jinnii ta'ee warra sihrii dalagu wayta sihrii dalagu san keessa fokkina miira fokkata amala gadhee namni sun shamuu namni sun fokkatuu namni sun caphuu namni sun baduu dhukkubsatuu daalachaa'uu fokkatuu dhoqqaahuu kana niyyatee hancufa afaaniin biifu bifni isinni biifu sun summii sanirraa si maganfadhu min sharri naffaathaati naffaathaati jechuun tan hancufaa fi xiqqoo qilleensa waliin maytee biiftu fil cuqad xaxaa ulamaan gariin immoo maal hiikan wa min sharri nammaamiin warra nama adda kutu warra jaalala haada jaalalaa nama adda ciru warra warra wal jaalatu jidduu deemee adda ciru warra nama akkamitti walirraa maraatu kana ergasii waliin maraachuu warra jidduu deemee rawaabixul mahabba haada jaalalaa haada walitti dhufaansaa fira ta'e nama waliin dalagatu ta'e hiriyyaa ta'e adda kutu kunni warra ashaabun naar waylun likulli humazatin lumaza warra jidduu namaa deemee adda citu ibiddi jahannam qophaa'edha rabbi. Kanaaf ومن شر النفاثات في العقد ومن شر sharriin afraffaan maali? ومن شر حاسد إذا حسد. Asii bakki deemnuuf. Sharriin afraffaan fokkattuun ta Rabbi sharrii hunda ittiin goolabe. Sharri afran awwala sharrii guddicha dubbatee ergasii sharrii afuritti qoodee boodarra kan ittiin goolabe ومن شر shira حاسد hinaaftuu إذا حسد wayta inni hinaaffaa san gadi dhiise. Amma asitti ومن شر حاسد jedhee hin dhiifne Rabbi. ومن شر حاسد إذا حسد wayta inni hisdii san gadi dhiise jechuudha. Kanaaf ulamaa'ni haasidni hundi yookiin hinaaftuun yookiin waanyituun hundi yoo waanyitee hojiirra oolchite malee yookiin dubbate yookiin ija fokkattuutiin laalee dhahe malee waan san garaa keessatti yaadee qofaaf hinaaffaan isaa sin miitu. Yoo maal ta'e malee wayita gad إذا حسد wayita gadi dhiise, wayita tokkos jechuudha. إذا حسد wayita darbate jechuudha. Akka fakkeenyaaf amma qawwee tokko qalawii isaa keessa guurtee deemta. Yoo keessa guurtee deemteen tokkosin ati qabattee rarraafattee hidhattee deemte homaa nama hin godhu. Garuu wayita tokkosuu eegalte ilma namaa fixa. Wayita nama dhukaasuu eegalte. Kanaaf ومن شر حاسد guutatee ta'a qalawii. والعياذ بالله. إذا حسد wayita inni asii tuksii eegalee wayita san ilma namaa darara jechuudha, ilma namaa fixa. سبحان الله. Kanaaf ulamaa'ni haasidni jechi jedhu yookiin hinaaftuun kulliin budaalee isa jala gala, hinaaftuullee silaafuu isiidha isim jala galti. Kanaaf balbala hisdii yookiin balbala hinaaffaa namni seene, namni hinaaffaa qabu, namni hinaaffaa keessatti hirmaate kamuu jedhan ulamaa'ni balbala maasiyaa yookiin balbala kufaansa salphinaa hunda galuuf qophii jira jedhan. Hisdii tana sihiriin isirraa dhufa. Nama tokko yoo hinaafte falfalatti goota. Nama tokko yoo itti hinaafte adda kutta. Hisdii jechuun yookiin hinaaffaa jechuun meeshotii suuqii takka isin mana suuqiidha, akka suuqii tokkooti. Kulli maasiyaa suuqii kana keessa gurgurama jechuudha. Namni hinaaffaa balbala baname jennaan suuqii maasiyaa hunda dalagu banatee jira jedhan ulamaan. Maaliif nama nama hassadu hinaafutu nama ajjeesuuf deema. Nama ajjeesuun maasiyaa irraa kabaa'ira. Kabaa'ir. Nama nama hinaafutu nama adda kuta. Nama adda kutuun maasiyaa gurguddaa keessaa tokko. Nama nama hinaafutu nama hamata. Nama hamachuun maasiyaa gurguddaa. Maasiyaa keessaa gurguddaan tokko. Nama nama hinaafutu sharrii fofokkattuu waan adda addaa ati ofirratti quba hin qabne sirratti dalage. Ragaa fokkattuu sirratti baya. Si duuba si abaara. Maqaa kee nyaata. Waliigalatti balbala hinaaffaa namni balbala bane seene suuqii yookiin moolii guddicha maasiyaan hundi keessaa gurguramu ka guyyaa tokko jahannam itti furmaata ta'u taa'u banatee jira jedhan. Kanaaf ومن شر حاسد إذا حسد والعياذ بالله. Hayyee, ustaaz, garaagarummaa isaatis maalummaa budaatis akkasuma budaa keessatti wantoota argaman, wantoota akka hisdii yookaan ammoo hinaaffaa jennee waamnu kana jechuudha, addaan baastanii nu himtanii jirtanii. Mee garaagarummaan hisdii fi yookaan ammoo hinaaffaa jennee fi عين الناس yookaan budaa jennee jidduu jiru, garaagarummaan isaanii jiru cuunfatti kana jennee addaan akka baafannuuf osoo irraa nu himtanii. Hisdii fi yookiin hinaaffaa fi budaan waa lama keessatti wal galu. Waa lama achitti waliin galan. Lamaan keessatti kan wal galan lameenuu miira fokkattuu yaaduudha awwala. Yaada gadhee miira fokkataa qabaatuudha. تتكيف lubbuun isaanii keessa isaaniitti waa wahii yaaddi. Taa'ee nama tokko isaa bareedaa yoo arge isaa daalachaa'e, isaa cabe, isaa fokkate, isaa caccabee butute jedhee yaada. Haasidni illeen yookiin hinaaftuulleen yookiin budaalleen lameenuu miira fokkattuu yaadu. Lama. Keessatti yaadu lachuu. Yaaduudha lachuu. Lameenuu dhiibbaa qaama biroo irratti geessuu ni danda'u. Lamaan kanatti walii galan. Yaadu yaada fokkattuu. Yaan isaanillee qaama isaaniitiin ala bahee qaamota itti yaadan san, shira itti xaxan san, hinaafan yookiin budeessan san cabsuu yookiin miidhuu ni danda'an idni rabbika الكوني الشرعي miti. Shari'atti rabbi nayyamne ka akkuma siistama addunyaadhaaf rabbi lafa kaa'e إذن القدري yookiin إذن الكوني jedhaniin ulamaan islaamaa. Ammoo sani achitti garaagarummaan isaanii kan biraa budaan qaamaan jiraachuun dirqama. Summiin isaa si rukutuuf qaamaan si bira jiraachuun dirqama. Hattaa osoo ballaallee ta'e. Ballaalleen budaan ta'a jedhan ulamaan, namni ija hin qabne. Namni ija hin qabne illee budaan nama لأنه jechuu danda'a. Summiin arguu qofa keessaan hin bahu. Waan san arguu qofaani miti. Itti himtee nama tokko ebaluu ebaluu horii akkanaa qaba. Ebaluu ebaluu konkolaataa akkanaa qaba. Hojii akkana tolfatee suuqii akkanaa banatee jettee itti himta. Naannoma san dhaqee naannoma san olii gallaala. Maal jennereef cararii Ija keessaa bahu. Ija keessaa bahu. Carariin kun immoo kan qaama qaawwa namaatiin namatti galuudha. Ibnul Qayyim bifa kanaan lafa kaa'e rahmatullahi alayhi. Summiin warri budaa qabu summii bofaatiin wal fakkaata. Bofa lama Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam mana keessatti illee agartan biduuni inzaar waarningii tokko malee akeekkachiis tokko malee ajjeesaadha Rasuulli. Silaa bofni mana seenu akka shari'aatti seera sagantaa jinnii keessatti dubbannee dabarsine hin ajjeefamu takkitti ol seentee argitee hin ajjeeftu. Jinnii ta'uu danda'an jinni muslimaa. Of eeggannoo barbaachisa. Ee. Garuu bofa lamaan kana Rasuulli Rabbii osoo alattillee manattillee argitanii ajjeesaadhaan. Bofni tokko albatri jedhamu. Tokko immoo dhuxxufiyatayni jedhamu. Bofni lamaan kun jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaltamisaani albasar wa yusqixaani alhabala. Alwalada fi riwaayatin alwalad. Ija takkittuma silaalaniin ija nama jaamsu ulfa garaa darbu jedhan Rasuulli. Kan keessaa tokko xuxxufiyatayni kan jedhamu kun xifiyatayn jechuun xifiya jechuun irraa dhufe. Inni isatu sarara lama dugdarraa qaba. Bofa sarara adii lama dugdarraa qabu, bofa gurraacha sarara adii lama dugdarraa qabu. Sanyiin sun kulliin bakka hunda ajjeefamuu qabdi. Ka isa caalu fokkataan immoo albatri jedhamu. Bofni albatri jedhamu kun bofa xiqqaadha akka addunyaatti. Qaamaan illee sentimeetira 60 qofa dheerinni isaa. Inni guddaan sentimeetira 60 jechuun waan hin jirre. Jechuun raammoo xiqqaadha. Raammoo xiqqaadha waan hin jirre. Bofoota addunyaa keessaa ka harkaan ati qabuu hin dandeenye jedhamu. Bofa sanyiiwwan bofaa keessaa ka ilmi namaa harkaan qabuu hin dandeenye isa. Inniin kuni ol jedhee wayita taa'u gurraacha qulqullu inni. Bofni kun gurraacha kalarii tokko hin qabu ofirraa bifa tokko. Afaan isaatii fi duuba isaa adda beekuu hin dandeettu. Duraa duuba isaa. Yoo barbaade garana fiiga, yoo barbaade garasi fiiga. Kanaaf bofni kun summii shadiidul khuxuura akka addunyaatti summiidhaan sadarkaa duraarra kan jiru qorannoon maan ka hime illee bofa albatri jedhamu kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manatti illee fil halli wal haram bakka kamittuu argite ajjeesu. Bofni sun summii dhufee sin ciniinu. Ol jedhee ijaan si laaluu qofaan summiin isaa si rukuta. Ijaan si laaluu qofa. Yusqixaani alhabala waltimisaani albasara jedhe bofni lamaan kuni bofa yoo ol ka'ee si laale qofa ilaalcha qofaan ija si jaamsu ulfa dubartiin takka yoo tarii dubartiillee wayita argite rifannoota irraa jedhan bofa san wayita isa argite summii rabbi isarra kaahee fi sodaa rabbi isarra kaaheen dubartiin ulfa qabdu yoo argite ulfi isii garaa baha jedhan Nabi Muhammad jedhan sallallahu alaihi wasallam takka osoo isiinuu arguu baatte bofni qofti caakkaa wahii keessaa bofni kun akkan ol jedhee yoo laale summiin isaa takkittuma ijaan laale qofaan ulfa garaa gatadhaan asiin afaan haqqisiisa dayif irraa baasuu ulfa garaa gatu. Warri summii ijaa budaa qabullee bofti summiin isaanii bifa summii bofaa kanaa wal gala jedhan. Warri budaa. Warri budaa. Warri budaa nama hundatu budaa moo keessaa namni gariin budaadhaa ganaatti dhufuu deemna sun. Garuu summiin dhala namaallee akkuma summii bofa kanaati. Ol ka'anii si laaluu qofaan carariin ija isaanii keessaa bahu qaama namaatti dhumee qaama namaa lafaan gahuu danda'a. Kanaaf hinaaffaa fi budaan garaagarummaan hinaaffaan yoo inni dubbate yookiin inni yaade yookiin karoorsee laale malee nama hin rukutu. Tokko garaagarummaan. Budaan immoo takkittuma argeen hattaa nyaatuyyuu hin beeku gizee garii. Dhahuu hin beeku, summii kanaan waraanuyyuu hin beeku. Akkanuma dinqisiifatee biraa kufa deema namtichi sun kufuu danda'a. Yookiin meeshaan sun cabuu danda'a yookiin sun baduu danda'a. Arguu qofaani. Haasidni hinaaftuun immoo arguun sharxii miti, ulaagaa miti. Lammaffaan akkuma reef dubbanne bira jiraachuun dirqama budaan. Budaan bira jiraachuun dirqama. Hinaaftuun immoo osoo bahallee taa'ee dhihatti dubbatee summiin isaa dhahuu danda'a jedhan. Kanaaf Rabbiin budaa dhiisee Qur'aana keessatti min sharri haasidin idha hasaduun jedheef. Qabxiin isaanii garaagarummaan isaanii kan ulamaan dubbatu gariin kanuma. Kanuma. Subhaanallah. Nama sodaachisaa wayita himanii. Subhaanallah. Rabbi nu haa tiisu. Walumaa galatti garaagarummaan isaanii cuunfattee kana ta'e addaan baafachuun sirriitti salphaadhallee danda'amallee jechuudha. Kanatti aansuudhaan akkuma reef haasaa keessatti kaaftanii mee nama maratu budaadha moo nama muraasa? Ija wayita jennu ijuma tana keessaan carariin baha waan ta'eef namni martuu budaadha moo mee akkami addaan nu baasa bakka tanatti? Asitti ulamaan Islaamaa irratti wal dhabanii, gariin ulamaa Islaamaa maa khalaa jasadun min hasad, qaamni tokko hinaaffarraa kan qulqullaa'e hin jiru jedhan. Wal aaqilu yukfiihi, namni sammuu guutuu qabu hinaaffaa san ni dhokfata. Wal jaahilu awil ahmaqu yubdiihi, gowwaan yookii wallaalaan harkaa mul'ata yookiin mul'isa jedhan. Qaamni hinaaffarraa qulqullaa'e hin jiru. Kanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti idhaa ra'aa ahadukum min nafsihi aw min maalihi aw min ghayrihi maa yu'jibuhu, tokkoon keessan ofirratti yookiin qabeenya isaa yookiin maatii isaa yookiin nama biroo irratti waan isa ajaa'ibu, waan isa dinqisiisu yoo arge, falyaqul Allahumma baarik lahu, yaa Rabbi barakaa godhiif haa jedhuu jedhan. Fa inna al-ayna haqqun, budaan dhugaadha jedha Rasuulli. Budaan ni jirti, idni Rabbiitiin namallee ni rukutti, dhiibbaa namarraan ni geessi jechuudha al-aynu haqqun jechuun. Kanaaf hadiifni kun, ulamaa'ni gariin hadiisa kana qabatanii, kulliin ija ilma namaa summii hin dhabu, humnaa wal caala malee jedhan. Akkuma amma namni gariin humni isaa takkittii si dhaheen ilkaan sirraa harcaasu jira. Nama yoo si dhahe hidhii qofa si tarsaasu jira. Nama yoo si dhahe homa takka sitti dhagahamne jira. Kun immoo budaalleen ka hinaaffaalleen sadarkaa yaada fokkattuu fi sharrii inni garaa keessaa qabu wal caala. Nama sharrii gonkuma sharrii yaaduu hin dandeenye jira. Haga fedhe yoo laalellee, haga fedhe yoo dinqisiifate, keessa isaa nagaha waan ta'eef ijji isaa homaa nama hin goone jira. Garuu reef hadiisa keessatti dubbii keessa maal jenne? Hinaaffaa qofaaf nama hin dhahu. Dinqisiifannaaf illee nama dhahaadha. Kanaafuu ulamaa'ni hedduun kulli yookiin hunda namaa keessa hinaaffaa fi budaalleen ni jirti. Kanaaf Nabi Muhammad hunda namaa idhaa ra'a ahadukum sahabaadhaan jedhan, wani sahabaadhaan jedhame guutuun ummata isaaniitiin jedhamuudha. Tokkoon keessan waan dinqisiifatu, isa ajaa'ibu yoo arge, falyubaarik lahu, wafii riwaayatin falyaqul Allahumma baarik alayhi, yaa Rabbi barakaa itti godhiif qabeenya isaa keessatti haa jedhuufi. Jecha san yoo jedhe summiin isaa sun ni cabdi jechuudha hadiifni Rasuula Rabbi. Kanaafuu kulliin namaatu budaa ni qaba. Akka humna reef jennee san wal caala malee. Bakka tanatti namni martuu hin qabaa jedhaa jirra. Walaakin ammoo nama biraa qofa irratti miti, maatima keeti irratti yoo agarte waan san, waan si gammachiisu san, waan si ajaa'ibe san, jecha kana jedhiifi jechuudha. Eywa, sababni isaa maali? Budaan reef maal adda baafne? Jaalalaa fi dinqisiifannaa fi Hinaafu. Hinaafuudha. Hinaaffaa jechuun ulamaan wayita hiikan, hinaaffaan tamanni zawaali ni'ma, kennaa Rabbi nama tokkoo kenne akka Rabbi nama sanirraa dhabamsiisu hawwuudha. Budaan hinaaffaan. Yookiin albughdu aw ilkaraaha linicmillaahi, ni'maa Rabbiitiif jibbaansa qabaatuudha. Am yaxsuduuna annaasa alaa maa ataahum Allahu min fadlih. Waan Rabbi rahmata ofii irraa qoode namtichi ofii quba hin qabu. Aqlii namtichi ofii hin kennine, beekumsa namtichi ofiif of hin kennine, qabeenya kan ofii inni hin horanne, siistama hunda ka qajeelcheef, ka waa hunda tartiiba deebiseef Rabbi. Qaama biraatu waan kana godheef, qaamni kun waan kana hin godhanne. Waan namni biraa aniin kun isaa kenne irratti maaliif dhuftanii jidduun galtanii hinaaftaniidha. Kanaaf bar namni nama hinaafu Rabbumaanuu sirriin jirtu jechuu jira jedhan ulamaan. Haqa hin dalayne, ati nama kanaa kennaa kana kennuun sirrii miti. Sirrii miti, ni balleessite jechuun ni jira Rabbi. Jechuun erga nama san hinaafe, maaliif ebaluun kun argate, ebaluun kun maa guddate, ebaluun kun maa jijjiirame, sadarkaa kana maa dhaqqabe jettee yoo yaadde, kun amma lolli ka ati itti bante namticha osoo hin ta'in abbaa isa kennaa kana kenne irratti lola bantee jirta jechuudha Rabbi. Sun ammoo Rabbi. Sirrii kan dalayne sihi, namtichi kun bakka argate dhabuu qaba. Rabbi himaa jirta jechuudha baratam. Ta abbarra beektu budaan jenne Oromoonu. Ta abbarra beektu budaadha ni bara. Ta sirra waa'ee kee sirra sii beektu jechuun nama himuun, nama gorsuu nama jirtu. Garuu immoo ta daangaa sirratti achi dabartee siistama jireenya keetii ka dhuunfatti ati beektu hunda keessa lixu budaadha. Namni waan hunda qoratu, namni waan hunda qotu budaadhaaf wanni jedhaniif. Kanaaf Hisdiin hinaaffaan waan Rabbiin nama birootii kenne irratti hinaafuu jechuun dubbiin dubbii namtichaa osoo hin taane dubbii Rabbiiti waan ta'eef. Kanaaf budaan ulamaan Islaamaa namni budaa tokko wayita nama tokko dhahu, ijaan nama tokko rukutu, siistamni isaa jaalachuudhaan. Gaafa kana budaa wanni reef amma haasaa keessa adda baasuu jirru budaa fi hinaaftuu qabxiin tokko kan irraa irraanfanne, namni qabeenya ofiin hinaafu. Namni maatii ofiin hinaafu. Ilma ofiin hinaafu namni. In dinqisiifata. Dinqisiifannaa kana keessa garuu rukutuu danda'a summiidhaan. Miidhuu danda'a. Summiidhaan. Nama of nyaatu jira amma. Nama lubbuu ofii kana mastaawatii keessa dhaabbatee daawwitii keessatti of laalu. Fuula isaa kan ajaa'ibu Rasuulli Rabbi ofumarrattuu namni maashaa Allah Allahumma baarik haa jedhu jedhan. Ofiifuu of rukuta jedhan Rasuulli. Nama ofiitii miti, ufumaafuu. Ofuma mataa isaa. Haati ijoollee ofii dinqisiifattee ajaa'ibdee nyaachumaaf taatee ka ijji isii ijoolleerra summii tahee haadha. Wayita itti qara'an ijoollee haati keessaa baate jira. Ani haadha jettee ta himtu. Dhoksanii sagalee irraa dhagan an haadha jettee ka himtu. Abbaa ijoollee keessaa baasantu jira. Abbaa ijoollee isaa keessaa baasan. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti idhaa ra'a ahadukum maa yu'jibuhu min nafsihi wa maalihi aw min ghayrihi falyubaarik aw fi riwaayatin falyaqul Allahumma baarik alayhi. Hadiisun sahih. Tokkoon keessan yoo ofirraa yookiin maatii yookiin qabeenya isaa irraa yookiin immoo nama biroo irraa waan isa dinqisiisu, waan isa ajaa'ibu arge, falyaqul haa jedhuu jedhan ulamaa'ni. Kalimaan tun wujuuba jedhan ulamaa'ni gariin, dirqama haa jedhu. Wama ajaa'ibu arge namuu haa jedhu. Ulamaan gariin dirqama jedhan. Maal? Allahumma baarik alayhi yookiin Allahumma baarik lii, yaa Rabbi barakaa naa godhi yookiin nama san irratti barakaa godhi jedhan. Hadiifni kun kallattii adda addaatiin ergaa baay'ee dabarse. Tokkoffaa, budaan ijji summii qabaachuu nama hunda keessa akka jirtu, garuu hammeenya hojii yaada fokkattuu garaa keessatti yaada, qalbii keessatti yaada ittiin nama dhahuudhaan wal dhaba malee namni kamuu ijji isaa akka rakkoo qabdu. Rasuulli Rabbii idhaa ra'aa ahadukum, tokkoon keessa wayita jedhan Rasuulli Rabbii sahaabatti wayita himan, wanni sahaabatti himan hundi ummata isaaniitti himuudha. Waan yeroo san sahaabaa qofaa wal qabatu yoo ta'e malee, waan akka hooggansa waraanaa yeroo sanii wal qabatu, waan yeroo san qofa dhaabbatu jira gariin. Sani achitti ergaan asliin wanni Rasuulli Rabbii haasayan hundi ka ummata isaaniiti. Ummata isaanii guutuuti sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu nama hundaan jedhan, tokkoon keessa waan isin ajaa'ibu, waan isin dinqisiisu yoo argitan ofirraa, namarraa, qabeenya keetirraa maashaa Allah yookiin Allahumma baarik alayhi haa jedhu. Fa inna al-ayna haqqun. Ijji dhugaadha. Ijji dhiibbaa qabdi, nama ni miiti yoo hayyama Rabbii ta'e jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu namni hundi rakkoo kana ni qaba, garuu akka reef dubbannee dabarsine akkuma humna qaama walirra yoo nama dhahu namni gariin takkitti si dhahe nama ilkaan sirraa yaasu jira. Nama hidhii si tarsaasu jira gariin. Gariin immoo nama tokko si miinee dhahaa isaa ofirratti quba hin qabne jira. Sharriin namni yaadullee sadarkaa bifa saniitiin qabdi malee namni kamuu ijji isaa rakkoo ni qabdi. Rakkoo ni qabdi jedha. Eh. Garuu dirqamatti maasha Allah jechuu qaba. Hayyee, walumaa galatti budaan jiraachuu fi hatta namni ofiyyuu haga ija ofitti ta'uu danda'u takka yookaan ammoo carriin sun haga isayyuu miidhuu danda'u takka eega deema ta'ee, eega jiraachuun isaa hagana yaqiina ta'ee, mee namoota budaan hin jirtu jedhanii morman kanaaf deebiin isaaniif ta'u jiraa? Mormuun kun lamatti qoodama. Tokko, fakkeenya hisdiin yookiin hinaaffaan dhiibbaa namarraan hin geessitu jedhee yoo namni ka mormu ta'e, yookiin hisdimmaanuu hin jirtu jedhee yoo ka mormu ta'e, fa'innahu kadhaba al-Qur'aana. Namni sun kallattimaan Qur'aana kijibsiise. Rabbiin Nabi Muhammadiin suuratul Falaqiin keessatti wantoota afran, sharriiwwan afran dubbannee dabarsine. Min sharri maa khalaq, wa min sharri gaasiqini, wa min sharri naffaasaati, wa min sharri haasidin. Sharrii kanarraa maganfadhu jechuun maal jechuu? Waan jiru jechuu. Waan jiru irraa maganfatan. Waan hin jirre irraa maganfatan. Waan dhiibbaa hin qabne irraa hin maganfatu. Kanaaf jiraachuu isii Rabbi mirkaneessurraa Irraayyuu maganfadhu jedheen. Hin jiraa qofa himeetu hin dhiifne. Dhiibbaayyuu namarraan hin gaha. Rakkoo namarratti ni fida. Kanaafuu maganfadhu jedheen. Kun daliilli ragaan guddichi kanaa ol barbaadamu hin jiru. Wakadhaalik kun ka hisdiiti. Hisdiin immoo budaalle of jalatti qabatti jenne. فإن الحسد أشمل من العين. Budarra jecha hinaaffaa jedhutu guuta. لأنه namni budaa hundi hinaaffatti dhihaata. Gariin ka dinqisiifatee nyaatu jira jenne. Garuu harki guddaan hinaaffarraayi. Garuu namni hinaaftuun hundi immoo budaa miti jenne. Kanaafuu maal jechuudha? Jecha hinaaffaa jedhutu hunda ammata of jalatti. Jecha hinaaffaa jedhu yookiin hisdi jedhu. Kanaaf wayita warri kaafiraa yookiin mushrikni Qureeshii wayita Nabi Muhammad bareedina fuula isaanii, dandeettii haasawa isaanii, miidhagina kalaama Rabbi isaan irratti buuse Qur'aana kana wayita qara'an, miidhagina kana cabsuuf ka dubbatee nama qonne nama guutu, ka yoo laalan ija nama guutu, ka jecha tokko nam tokko isa injifachuu dadhabe, nam tokko fuuldura dhaabbatuu dadhabe. Qureeshi takkaa argitee hin beektu, nama baratuu isaa takkaa hin argin. Nama takkaa chookii harka qabatee hin beekne, barsiisaa biratti argitee hin beekne, takkaa mana barumsaa seenee hin beekne. Lafumaa ka'ee na mucama kaleessa beekan. Yeroo inni jechoota gurguddaa kana ka humna isaaniitii ol dandeettii muuxannoo soogoo fi sorgoo Arabaa, dandeettii balaagaa isaanii cabsee argame, ka takkaa seenaa Arabaa keessatti argamee hin beekne argan, la yuzliquunaka, silaa daara si godhan jedhe Rabbi. Takkitti silaalanii ijaan lafaa si fuudhan, silaa Rabbi si tiksa malee jedhe Rabbi. Kanaafuu ulamaa'ni hedduun, aktharri mufassirtoota, aayaa tana keessaa fudhatanii ijji jiraachuun asii mirkanaa'e jedhan. Ammoo ulamaa'ni hisdii mormuu fi ulamaan gariin namni ija yoo morme bid'aa jallattuu, jallina fokkataa keessa galee jenna malee kallattiidhaan kufrii isan galchinu. Garuu namni hisdii morme, hin jirtu wujuuda hisdii, من أنكر وجود الحسد yookiin حسد namni morme فقد كفر. لأنه أنكر نصا من القرآن. Nassii zaahira ifa galaa ta'e. ومن شر حاسد jechaa san waan mormeef islaamummaa keessaan baha jedhan ulamaan. Ammoo warroonni falaasafaa gariin, warroonni akka saayintistootaallee gariin, warri waan kana muuxannoo hin qabne, beekumsa kanaa dhaban, beekumsa dhabu wallaalarraayi. Budaan hin jirtu, saayikoo jeequmsa uumamumaan sababa hormoonii qaama keessaa, dhukkuboota qaamni tokko tokko hiddi dallanuu, dhiigni faalamuu, amaloonni qaama namaa keessaa jijjiiramurraa homa adda addaa itti fakkeessa malee humni alarraa isa seene hin jiru. Summiin alarraa isa seenu hin jiru jedhan. Jecha dogongoraati kun. Beekumsarraa qullaa ta'uudha kun. Qabxii kanarraa duwwaa ta'u. Fakkeenyaaf ati ilmi namaa, ruuhii ilma namaa kana jidduutti Rabbi asraara iccitii nuti beekuu hin dandeenye uume. Wantoota hagar'aa sammuu dhala namaa maaliin wanni sun akkas ta'e hin galiniif. Fakkeenya si gaafadha. Ati nama si bira rafe tokko argite, hirribni sin qabu? Hirribni qaba. Namtichi kun harkaan sin tuyne. Waa sitti hin goone. Hirribsi biratti isa akkana rafu hirribni si galabbaxuuf ta'a. Si kuffisuuf ta'a. Nama si biratti haqqisu. Sin tuyne namni sun harkaan. Nama hin tuyne. Sitti hin dibne waa wahii. Harkaan sin tuyne. Haqqisuu qofaan maaltu haqqisuu si affeere sillee haqqeen si keessaa deebi'u? Nama hamoommatu tokko si bira taa'ee, nama yeroo sadii afur hamoommatu wajjin hamoommatta booda. Nama amma xabi'atti amma nama tokko si biratti yoo fincaa'e, hedduu nama gaaliban guutullee ta'uu baatu fincaantu qaba. Wanti kun hariiroon iccitii wanni jidduu deemaa jiru, sararri nuti hin agarre wahii kan nuti hin beekne, ka ruuhii lamaan kana walitti butaa jiru, waan tokko akka hojjetan godhuuf jara kana wali affeeraa jiru. Akkuma Rasuul hadiisa keessatti صلى الله عليه وسلم: القلوب جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف، ka Rasuuli Rabbii jedhan صلى الله عليه وسلم. Walii gala, wal harkisa. Maganaaxiisni amma yookiin maagneettiin waan isa fakkaatu harkisa jenne. Wan isa jidduu jiru hin jiru, sararri wahii ka argaa jiru. Yoo wantoota akkanaa fakkeenya keenya hisaaban qabu. Waan dhalli namaa kamuu ijaan argee, ka amma fakkeenya nama si biratti haqqisu, gara haqqee si affeeru osoo sin tuqin, maaltu maal ta'eeti, maal keetu waan ta'eeti? Wanni kun harkaan sin qabanne, jidduu keessan lamaan maaltu deemaa jira, hariiroon wanni wali isin bute kuni atamirraa qabee haga gaalaaksii hawaa keessatti wal qabata. Maagneettiin walni wal harkisuu kun jidduu Rabbiin khalaqa waan fedhe uuma Rabbi. Akkasuma budaalleen Akkuma ulamaa'ni jedhan budaa jechuun sharrii fokkattuu yookiin shira fokkataa yaada gadhee namni tokko onnee keessatti yaadee booda ijaan wayta nama san laalu summiin ija isaa keessaa bahu arguu dhabuudha ka akkamitti dhaheedha. Amma ulamaan gariin carariitu ija keessaa baha jedhan akka Ibnul Qayyim faati. Warri saayinsii tokko tokko warri waan kana amanullee jiran guututti morman. Miidiyaa tokko tokko maqaa isaanii illee dhahu warra budaan ni jira jedhanii amananii olola hiika hin qabne bakka ragaa hin qabne oofantu jiranii amantaa dawoo godhatuudhaan yookiin waan adda addaa dawoo godhatuudhaan jedhanii waan silaa dhooyfatan jarru wal'aala kana waan silaa dhooyfatuu qaban akka beekumsaa godhanii wayita jarri miidiyaa gurgudda irratti maxxansan ka agarre jira. Inumaa obbo ebaluu ebaluu researchii qorannoo yuunivarsiitii keessatti gaggeesseen. Kuni waan qorannoo gaggeessanii arganii miti. Tokkoffaa wanni beekuufii qabu. Wantoonni qorannoo gaggeessanii arganillee jira beekumsa Rabbi si jalaa banee. Kuni waan kitaaba adda bantee ati itti amantee moo hin amanne sii mul'ate moo hin mul'anneedhaan wal qabatuu miti. Kun jiraachuu isaa mirkaneeffachuu qofaa wal qabata. Itti amanuu dhabi. Garuu mormuun sirrii miti hin jiru jettee. Maaliif akkuma isin dura dubbannee dabarsine wanni hin mul'anne hin jiruun hanqina sammuuti jenne. Fakkeenya dambalii mabraatii. Mabraatiin ifaan haada keessa dambali'u. Homa argaa hin jirtu. Bilbila lama tokko achi dhaabbatee tokko gaara garanaa duuba dhaabbatee wali haasa'an. Jidduu jaraa wanni deemaa jiru hin jiru. Dambalii satellaayitii satelaayitiiwwan gara 8000 ol hawaa kana keessa jiran. Dambalii satelaayitii ka lafa to'atu jira kan qilleensa to'atu jira kirkira lafaa. Kan informeeshinaatu jira informeeshina funaanu satelaayitii televizhiinaatu jira satelaayitii reediyootu jira satelaayitii waan adda addaatu jira basaasuu. Kun kulliin isaa waan itti gadi amma fakkeenya diishii mana gubbaa baatee wayita si achi afarsitu ati maal argiteeti Maal argitee? waa wayii kan itti roobaa jiru ati argite jira arguu dhabuun hin jiru jechuun hanqina sammuutirraayyi. Kan dambalii mabraatii nu amansiiftani, ka dambalii reediyoo fi dambalii televizhiinaatii fi dambalii neetwoorkii nu amansiiftan maaliif jinnii fi budaa mormitanii gaafiidha asitti. Isaaniifuu. Kanaafuu wantichi dandeettii Rabbiiti. Waan hunda keessa seenanii akka waan beekumsa isaa qabaniitti irraa haasa'ulleen nulleen hanga Rabbi nu hayyamee fi beekumsi nu mul'ate qofa dabarsina malee zaahira afoo dhaabatanii nullee ni amansiifna jennee waan hin beekne keessa seenuu hin dandeenyu. Garuu immoo wantoota qabatama Qur'aanaa ol, hadiisa Rasuula Rabbiitii ol, akkasuma waan dhalli namaa walirra baraa aadaa fi duudhaa fi aadaawwan addunyaa keessatti baramaa dhufee haga har'aa beekama nama tokko ka nagayaan deemu namnummaan tokko ol seenee isaa nagayaan taa'u jecha wahii jedha. Jechuma isaa sanirraa summii wahii uumama. Namtichi sun achumatti kufa. Yoo namtichi san kaatee waa itti si keessaa dubbatu ebaluu ebaluu jedhee maqaa dhahata. Wayita ati immoo itti qaraatee yookiin dawaa wahii gooteef keessaa baha. Namtichi xabi'aa ofitti amala isaa akka dhugaa sirriitti deebi'a. Waan ija keetiin daqiiqaa sadii afur keessatti adda baafachuu dandeettu mormuu jechuun hanqina sammuuti. Beekumsa qofaayyuu miti. Hayyee maashaa Allah waan baay'ee jechuun sammuu namaatti yoo isa deebi'anii ilaalan dirqama akka amanan dirqama nama affeera wannichi dhimmichi Akkuma bofa bofallee kaafne turre. Bofallee kaasaa turre. Bofa. Egaa dhimma nama lama jidduu jiru wanni isa walitti fidu hin mul'atu eega ta'e mee budaa kanaa fi jaalala nama lama jidduu jiru kan mul'anne jennee amma kaasaa jirru kana fakkeenyaaf mee dhimma jaalalaa kana haa kaasnu. Nam tokko nama tokkoon jaalata. Wanni nu jidduu kanatti agarru hin jiru. Garuu as birallee hin jira achillee hin jira jaalalli. Budaan ammoo nama tokkorraa nama tokkotti haala mul'anneen hin dabraa jedhaa jira. Mee dhimma kanneen lamaan osoo wal qabsiistanii naa kaastanii jechuu barbaade. Jaalalli jaalalli sadarkaa qaba. Kaayyoo jaalalaatti wal dhaballee kaayyoo jaalattuuf wal dhaba. Jaalalli ati haadha tee jaalattuu fi jaartii tee jaalattu kaayyoo gargaraati. Kaayyoo garagaraati. Jaalalli ati ilmoo tee jaalattuu fi nama hiriyyaa kee tokko wajjin dalagattu jaalattu gargara. Jaalalli dhiiraa fi dubartii jidduu ka sanyiin isaanii yookiin wal fuudhuu shari'aan hayyamuuf jidduutti argamu kaayyoo gargaraati. Jaalalli dhiiraa dubartii jidduutti argamu maquma tolchuuf jaalala jedhanii malee keessi dhibeedha. Walirraa dhibamu dhibeedha keessi. Nama tokko osoo inni harkaan hin tuqin ijaan qofa laaluudhaan yeroo garii gurraan Gurraan qofa. yeroo garii gurra qofaan khaasatan dubartiin jaalalli dubartii gurraan seena jedhan. Dhiira ijaan seena. Dubartii takka bira dhaabbattee Ebaluu ebaluu nama akkasiiti, ebaluu akkas bareedaa, amala akkasii qabaa, qabeenya akkasii qabaa, haasaa akkas danda'a. Wantoota qalbiin namaa hawatu. Hawwatu Yoo sana. biratti dubbatte irra hedduun dubartii gurrumaan gurrumaan amantii jedhan. Jibbuufillee gurrumaan jibbite jedhan dubartii amala Rabbi uume. Jibbuufillee jette jettema tartiiba hin qabne tokko waan qabatama hin qabne tokko gurratti deddeebiftee itti himte gataa dhufti harki guddaan. Dubartii hundaa miti dubartiin harki guddaan. Dhiirri immoo arguu barbaada jedhan. Jaalalli dhiira ijaan seenti dubartii gurraan seenti jedhan. Garaagarummaan jaalalaa fi budaa jaalalli nama laale miti. Nama laale miti jaalalli. Nama jaalate miti. Budaan immoo nama laalame miti. Garaagarummaan isii tokko. Jaalalli akkuma nam tokko nama tokko yoo budaadhaan dhahe ija summiitiin rukute ija hinaaffaatiin rukute yoo namni sun dhufee tufeef yookiin dhiqateef dhufee bishaaniin tuqe yookiin mallattoo faana isaa athara waan tokkootiin tuqe dhukkubni sun keessaa baha waan ganaatti dhufuu deemu. Akkasuma namni tokko nama jaalate yoo hin argatin dhibamuu, nyaata dadhabuu, kun immoo ulamaan islaamaa kitaaba keessa barreessan Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi Rawdatul Muhibbiin keessatti bal'inaan ahwaalul aashiqiina wal ma'shuuqi warra jaalala jaalalli walirraa maraach jedhanii arabni tunfaati gosoota jaalalaa maqaa jaalalaa gosa isaa wajjin 46 lafa keette. Jaalalli maqaa 46 qaba afaan arabii keessatti. Haga sadarkaa junuuna jedhamu moggaafamu maraatuma. Majnuunu Leylaa beekta? Majnuun Leylaa hin beeka. Namticha Leylaa irraa maraatee fasaara nahaaruhu leylan. Guyyaan isaa halkan ta'e Leylaa malee waa takka inni jiruun isaa halkanii guyyaan zikriin isaa hundi Leylaa. Akka namticha Dr. Muhammad Al-Ariifitti bilbila isaanii isaa fatwa irra jiru. Yaa sheeka intala takka yeroo hunda jaalalli isii qalbii kiyya rukutee of wallaalee nyaata jibbe furmaanni kiyya maalii jedheen. Waan gootu jedheen. Rabbii kee wayita kadhattu yaa Rabbi bakka isii ija tiyya keessaa baasii iimaana as keessa naa kaayi. Gurra kiyya keessa iimaana naa kaayi. Harka kiyya iimaana naa kaayi. Qoma kiyya iimaana naa naqi. Sammuu kiyyatti iimaana naa naqi. Jismii kiyya guutuu yaa Rabbi iimaana naa godhi jennaan jedhiitiin Rabbii kee kadhu jedheen. Achumaa sheeka bara maqaan isituu iimaani jedheen. Maqaan isii wanni ani iimaani yoon jedhe maqammaan isii ani irraa maraadhe sun maqaan isii iimaani. Ofitti kadhadhaa jechuudha. Ee isinni taafti ofi galabbaxaa jira ofi gannaqaa jira. Subhaanallah. Maqammaan isiituu iimaani jedheen ta'a isin. Iimaana kadhu naan jettani. Maqammaan isiituu iimaani naa ishee kolfarraa haasaha dadhabee sagantaa adda cite sagantaa Muhammad Al-Irii fi Rabbi isa haa tiksu. Kanaafi Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas osoo beeytii xawaafu jiru gaaf tokko jedhe Ibnul Qayyim sanada sahihaan namtichi tokko yaa Rabbi intala san naa hiri yaa Rabbi intala san naa hiri jedhee isaa kadhatu. Jala beeytii jala dhaabbatee dhageeffate isaa boohu imimmaan kana gad naqee hollatee achii du'aa'ii isaa hunda dhiisee jedhan Abdullah ibn Abbas yaa Rabbi warra wal jaalate qalbii isaanii ta tokko qofti jaalatee tokko jibbu sanii miti ka kun quba hin qabne sanii miti qalbii isaanii walitti naa naqi karaa nagaati yaa rabbi waliin naa gahi warra jaala warra wal jaalate hunda Abdullah ibn Abbas du'aa isaa dhiisee du'aa'ii gara warra jaala wal jaalatee qofa deebise jedhan kanaaf akkuma namni budaa nama nyaate tokko yoo athara isaa bishaan isaatti naqe yookiin immoo gorora isaatiin tuqe yookiin immoo athara isaatiin tuqe wayyaa'u nama tokko namtichi tokko dhukkubsatee ture jedhe Ibnul Qayyim. Dhukkubsatee dawaa kaan itti fidan, nyaachisan, obaasan, namni dhufee gaafatu homa tokko Dhibee isaa wallaala. jiruu isaa guutuu wallaala namtichi afaan. Achii aalimni tokko dhufee naannoo kanaa namni inni jaalate jiraannaan namni yeroo inni deddeebisee irraa dubbatu irraa haasa'u een jiraa jedhaniin fidaa jedhe nama sana. Wayita fidanii sagalame isii alarraan dhagahe oluma ka'e taa'e. Wanni kun amma fayyaa moo dhukkuba ittaan hambate? Dhukkuba of danda'e. Kanaafuu garuu jaalalaa fi budaan osoo Ibnul Jawziin rahmatullahi alayhi kitaaba isaa Kashful Mushkil Kashful Mushkil fi Sahihayn kitaaba gara fuula 1000ti mujalada gara sagalii barreesse Ibnul Jawziin kitaaba san keessatti sanada al-aynu haqqun jedhu irratti dhufee sharhii wayita kaa'u budaa hiika isaa bal'aa wayita kaahu budaan ilaalcha hinaaffaan wal makate kan ija namticha nyaatuu keessaa bahee qaama namticha nyaatamuutti lixuu jedhe. Wanni nuti hinaaffaa ittiin maknuuf jedhe osoo hinaaffaa ta'uu baate Wal jaalatuu qofaan osoo wal laalanii silaa namni jaalala qofaanuu wal fixeedha osoo budaan jaalala qofatti kararraatu ta'e. Kanaafuu mashuubin bihisdiin ka hisdiin itti naqame xiqqoo hinaaffaan ilaalchi fokkataan ilaalchi gadheen miirri fokkataan miirri ajaan itti makametu budaa jedhamaa jedhe. Osoo namni wal jaalatu hundi kan wal laalu ta'e silaa wal diree lafarraa wal fixe jedhe. Kanaafuu garaagarummaan isaa kana. Maasha Allah. Achumaan waa'ee jaalalaallee baay'ee keessa baatanii jirtanii. Yeroo hedduu waa'ee jaalala amantii Islaamaa keessatti baay'ee wanni irraa haasahamu hin jiru. Hagana kitaabaan kaayamee wanni jedhu. Balbala kanatu yoo banani balbala jaalalaa yoo banan namni yoo taakkuu takka kenniteef ciqilee tokko itti dabalata namni. Balbala kana gabaabsaniituma banuu wayya. Akkasii. Ayyee isinillee saniif gabaabsanii jechuudha. Maasha Allah. Ayyee mee gaaffiin itti aanu al-aynu haqqun jedhaa jirra. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Namni tokko ijji isaa summii qabaachuu, hisdii qabaachuu, namaan dhahuu danda'uu ofirratti beekuu danda'a inni ofii isaati. Akkuma hadiisaan dhufe sanada hedduudhaan sanada musannafa Abdurrazzaaq keessatti Abdurrazzaaq rahmatullahi alayhi ulamaa sanada gurguddaa ulamaa durii keessaa tokko musnada isaanii keessatti qaala haddathanaa Ma'mar an Hammaam ibn Munabbih qaala ma haddathanaa bihi Abu Hurayra qaala sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam al-aynu haqqun wa nahaa anil washmi hadiisun sahih. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam ijji dhugaadha qabatama nama miiti hin dararti ba'da idnillahi al-kawniyyi aw al-qadariyyi la shar'iyyi. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam bifa sanii lafa kaa'an. Namni budaa ta'uu of beekama of hin beekuun ulamaa'ni gariin namni of beekullee jira akka of hin beeknellee jira jedhan. Gariin dinqisiifatee qofa laalee sababa saniin Rabbi ilaalcha isaa keessatti waa uume wanni ilaalcha isaa keessatti uumame sun dhiibbaa namticha san laalame san irraan gaha. Garuu namtichi laale sun quba hin qabu gariin. Gariin immoo ka itti yaadee ajjeesuu, cabsuu, mogolchuu, micciiruu, sararaan jireenyaan ala isa baasuuf itti yaadu ni jira. Kun immoo muharram qaxa'an haraama. Ka osoo ati hin beeyne osoo ati itti hin yaadne garuu jechuu dhabuu saniin yoo ijji kee akka malee dinqisiifatee onneen kee kun ol ka'e nama tokko maashaa Allah Allahumma baarik alayhi yoo hin jedhin dhiifte qad khalafta sunna wa khalafta qawla rasuulillah jecha nabi Muhammad faallessitee jirta. Rasuuli Rabbii dhaamsi tokkoon keessa waan isa ajaa'ibu yoo arge rasuuli nama kamiinuu jedhan asitti faallessee jira. Garuu gaafa itti yaade immoo Hin beekaa jechuudha gaafa itti hin beeka. Gaafa itti yaadee hatta law ta'ammada al-aa'inu qatla al-ma'iin osoo namni budaa tokko nama nyaatu yookiin budaan summii waraanu san ajjeechaa niyyatee kan waraanu ta'e namtichi sun yoo ka du'u ta'e ikhtalafa al-ulamaa asitti ulamaan islaamaa wal dhaban. Aktharri ulamaa keessattuu hanaabilaan fa'a gumaa kafaladhan. Ajjeefnaan. Ajjeefnaan gumaa kafala yookiin irraa kafalama jedhan. Imaamu Shaafi'ii qofatu faallessan. Imaamu Shaafi'iin xabi'atti ijaan namni nama ajjeesuun waan gaaliban aadaa amala beekamaatitti hin jirtu. Namni kun yoo ijaan nama dhahee ijaan nama ajjeesu ta'e namticha kana sayfiin ajjeefta. Inni waan itti nama ajjeesan ajjeesuu qaba. Al-aynu bil-ayn. Imaamu Shaafii qofatu faallessan. Garuu ulamaan Islaamaa kanarra keessattuu ulamaan Shaafi'iyyaa namni tokko ijji isaa summiidhaan yoo ka beekamu ta'e inni illee ka ofirratti beeku ka ummanni hundi ragaa itti bahu ijji isaa summii hamaa qabaachuudhaan horiin tokko isa bira hin dabru oorruu takka yoo dhufe irraa messa namta bira dabruu hin danda'u ganda hunda keessaa ka dubbatu isa bifa kanaa yoo ka beekamu ta'e akka ulamaan Islaamaa lafa kaanitti keessattuu warri Shaafi'iyyaa kama naqala al-Imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi fil majmuu' wakadhalik fi sharhi sahih Muslim lafa kaa'anitti namni sun mootummaan qabee jiruu dhuunfaa kan uummatatti gadi hin baane mana gurfaa yookiin kilaasii addaa keessa kaa'ee achitti tujra alayhi nafaqa ilaa yawmi wafaatihi haga gaafa inni duniyaa irraa deemutti mootummaan mana qallabuu qaba jedhan li'annahu vaayirasii. Vaayirasii uummataati. Vaayirasii uummataati. Fakkeenya koronaa fudhu. Koronaa osoo arganii isa mana hidhan. Isa dhabnaan eegas jalaa mana dacha'an amma. Uummanni addunyaan guutuun koronaa osoo isa argitee bara. Isuma hiiti. Isuma qabanii hidhan sila. Waan isa dhabaniif ofii jalaa manatti ol dacha'an. Kanaafuu waan uummata dararu. Akka fakkeenya sangaan tokko yoo maraate yookiin sareen takka yoo maraatte Yookiin bineensi tokko magaalaa keessoo ka'e, yajib dirqama mootummaa yookiin uummanni warri biyya san bulchu yookiin uummata san harkaa qabu uummata san nagaan akka inni bahee galu, akka inni daldalatee jireenya isaa ooffatu gochuudhaaf, nageenya uummataa dirqamummaa uummataa ofitti fudhatee nageenya uummataa tiksuudhaaf balaa san qulqulleessuu qabaadha. Ulamaan Islaamaa kan lafa kaahan. Kanaaf namni haasidni ofirratti ni beeka. Keessatti hinaaftuun ofirratti ni beeyti. Namni waa hinaafu, namni waa waanyu akka nama san dhahuu barbaade. Li'annaha awwalli tamannii zawaala ni'ma. Ni'maan sun yookiin kennaan Rabbi namticha sanii kenne yoo beekumsa ta'e akka inni wallaalee dhama'u. Yoo qabeenya ta'e akka inni irraa manca'u. Yoo beekamtii ta'e akka inni dhabamee daara ta'u. Yoo bareedina ta'e akka inni fokkatee nama biraa fakkaatu, daalachaa'u. Kana yaadee karoorsee bifa kanaan dubbatee haasahe taanaan ma'asiyaa gurguddaadha. Hisdiin ma'asiyaa gurguddaa kabaa'ira keessaa tokko. Kanaaf ulamaan Islaamaa namni wayta nama nyaatu yookiin nama rukutu, awwalumaa wayta ibsa reef kenninu maal jennee turre? Waan itti yaade, waan itti karoorse, waan itti mi'aahee rukutuu qindeessee miira ajaahaa saniin ija keessaa fulla'ee yookiin sababa afaaniin baheen namni sun dararamu itti beeka. Gattaa gariin Imaamul Asma'iin namtichi tokko kaana fi Quraysh. وإن يكاد الذين يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر آية jettu san irratti Imaamul Bagawiin sharhii sharhii tafsiira keessatti, sahiha keessatti, tafsiira keessatti, Quraana keessatti Imaamul Asmaa irraa naqlii godhanii, كان هناك رجل في قريش, gosa Quraysh keessa namtichi tokko ture, budaadhaan beekama. وكان لا يأكل 3 أيام أو 4 أيام, guyyaa 3, guyyaa 4 nyaatarraa of agabsa, nyaata lagata, of beelessee akka haga keessi isaa kun nyaataa fi waan hunda dharra'u itti yaadee of qindeessee of qopheessee, booda gaala gagabbataa babbareedaa katika oolee galu gaara keessa gayyaa'u wayta ganda isaa keessa dabru girdoo isaa akkana saaqee gadi ilaala jedhan. Ijoolleen ni beeyti namticha budaa ta'uu. Ebaluu ebaluu laaluu jalqabee hori'a horii keessan jedhan. Ka namni ari'u sanillee, ka namni jalaa dhoksuu dadhabellee, walumatti ija takkaan dhahaadhaan gisee takka rukuta. Horiin tokko isa fuulduratti hin kufu. Garuu akka kufuun beeka, ijji isaa summii hamaa qabaatu ni beeka. Horii akkasi ariitee galchitti tikseen horii fi gaalaa fi re'ee. Inni immoo eega jarra achi faana fuudhan gabricha as waamee dirhama itti kennee, mallaqa miktala yookiin waan akka zaambiilaa, dhaqii foon ganda sanii nuu fuudhi jedhaan. Maaliif? Akka horiin kun dhumu, gaalli kun qalamu, summaa'ee gaalli hin maraataa, akkuma Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم hadiisa keessatti إن العين, budaan, تدخل الرجل القبر والجمل القدر jedhe Rasuulli hadiisa sahih keessatti. Budaan namuma jiru kan ajjeeftee qabrii galchiti, gaaluma guddaa kana ooyitee seensifte jedhe, okkotee keessa distii. Nama nagahaan deemu kana summeessitee ajjeesuu ni dandeetti. Gaala kanallee gaafa summii itti summiidhaan rukutame gaalli maal ta'a? Ni qalama. Gaafa qalame cicciramee okkoteen naqamee danfifama. Kanaaf budaan namallee qabrii galchiti, gaalallee okkotetti naqxi jedhe Rasuulli. Namtichi ijaan rukutee ka'ee dhaqaatii foon nu fuudhaa jedhee zambiil erga. والعياذ بالله. Kanaafuu hin beeka jechuudha. Riwaayaa garii keessatti namtichi tokko warra budaadhaan beekamu kitaaba barreesse waa'ee kanarratti. Innumti kitaaba budaadha. Innummaanuu budaadha. Budaadhaan beekama yeroo dheeraa. Boodarra taaba. Toobatee dura maasha Allaan beekuu, zikriin tokko hin jiru. Abbaa barbaade ittiin iyyatee ganda keessa deemee beekaa hayyuu bareedaa kulli dhahaa ture. Boodarra waan kanarraa of qabee kitaaba barreessee, namni budaa tokko akkamitti yoo budaa ofitti qabaatuu, budaa hammeenya isaa qabaatuu beeke akkami of tiksaa waan jedhu gorsa irratti kitaaba barreesse. Kitaaba barreessee achi keessaa wayita dubbisu, ani wayita waan tokko argu jedhe. Keessi kiyya kun na qabbanaaha jedhe wayita dhahu. Wayita rukutu sana. Keessi na qabbanaaha, lammaffaa يخرج من عيني, تخرج من عيني الحرارة, ho'atu ija kana keessaa na baha jedhe. Ho'i. Ho'atu ija kana keessa ijji kun guutuu na ho'a jedha wayita nama san laalu. Kitaaba keessatti barreesse kanaaf ofirratti hin beeka jechuudha. Rabbi nu haa tiksu. Rabbi nu haa tiisu. Waan baay'ee kaastanii jirtanii sagantaan baay'ee bal'aadha. Gaafiin itti aanu kan isin gaafachuu barbaade ijji tuni bineensas namas horiis hin nyaatti jedhaa jirtanii mee waan akka lubbu dhabeeyyii hoo wantoota biraa makiinaa haa ta'u maal haa ta'u wantoota biraatiin wal qabatee hagam dhaqqabuu dandeetti ijji? Ragaa kana Rabbiin suuratul Kahfiin keessa dubbate aaya tana reef illee dubbannee dabarsinee jirra. Walawlaa iz dakalta jannataka qulta maashaa Allah. Budaan waan lubbu qabeeyyii qofa osoo hin taane wantootas waan lubbu dhabeeyyii ta'an akka gubuu dandeessu barbadeessuu dandeessu aayaan tun qofti ragaadha. Masnuu keessa wanni wal gahe harki guddaan wantoota. Wanta lubbuu hin qabne muka, laga, ataakiltii adda addaa, marga masnuu bareedaadha. Osoo wayita oorruu kee seentu maashaa Allahu laa quwwata illaa billaahi jette silaa summiin kun hin dhaqqabuudha. Aktarri mufassirtoota ulamaanii mufassirtoonni hedduun kan lafa kaahan. Rasuulli illee hadiisa keessatti hadiisa dubbannee dabarsine keessatti budaan namaa fi yookiin waan lubbuu qabuun alatti rukutuu akka dandeessu hadiisa Uthmaan bin Affaan irraa dhufe Abi Hureyra irraa dhufe keessatti Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam idhaa ra'aa ahadukum maa yu'jibuhu min maalihi qabeenya isaa jedha Rasuulli. Qabeenyi kun tarii konkolaataa ta'uu danda'a. Qabeenyi kun tarii masnoo ta'uu danda'a. Mana ijaare ta'uu danda'a. Oorruu bareedduu ta'uu danda'a. Oorruma qabeenya isaarraa waan isa ajaa'iba eega jedhame wantoonni guutuu keessa gala. Ragaa kana nama oddoo babbareeda masnoo gaarii ta garaa gubbaa jirtu laalee goggoysu jira. Nama konkolaataa fiigu motoora dhaamsu jira. Konkolaataa fiigaa jirtu. Akkanumatti achi ilaalee bismillaahi maasha Allah Allahumma baarik jechuu dhiisee akkam bareeda kuwwiitiin jedhu konkolaataan achuma dhaabbata. Hattaa Sheekh Saalih Al-Usaymiin rahmatullahi alayhi fataawa isaanii keessatti namni wahii konkolaataa tiyya osoo isa dhagahu namticha. Konkolaataa kiyya ilaalee konkolaataa motoora na harka dhaame jedheen. Maaluma godhanii sheekaanii? Didee konkolaataa akkam godhannaan faatihaa mu'awwidaata aayata ruqyaa bishaanitti qara'ii motora naqi jedhan ibnu Uthaymiin rahmatullahi alayhi. Kuni salafa dabre keessatti hin jira. Fudayl ibn Iyaad gaalli wayta ijaan tuqamee maraatee namni qabuu dadhabe. Gosti itti yaatee gaala kana sakaalanii Fudayl ibn Iyaad itti waaman. Fudayli. Achii gurratti gurratti gad jedhee Fudayl gaala ciibsanii sakaalanii afa gayra diinillaahi yabghuun aaya jettu san wayta itti qara'u achumaan tasgabba'a jedhan gaalli. Kana qofaa miti salafni dur aayata wantoota adda addaatti qara'uudhaan irraa fayyadaman aayata. Ibnu Taymiyaa rahmatullah alayhi Ahmad ibn Abdul Haliim Al-Harraani Dimishqi rahmatullah alayhi min kibaari ulamaa'i ummati al-islaamiyya sheekul islaam wayta darasaan funuuntu darasaan isaa yookiin funuunni dhiin irraa gad jigu waamee funuuna fokkataa akka malee gadi dhangala'u kana aayama takkatti qara'a. Waqiila yaa ardu ibla'ii maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i. Aayaa tana wayta inni itti qara'u yanqaxi'a arru'aaf. An ofii kiyyaa jarrabtu ana binafsii. Funuunni yeroo tokko tokko sababa dhukkubbii mataa yeroo tokko tokko na funuuna. Funuuna fokkataa. Aaya tana wayta itti qara'u akkanatti qabee Wallaahi wabillaahi ka Rabbiin kun na beeku ittuma san cita yoo itti qara'uu dhabee ima taa'e na keessaa gad jiga. Aaya san qabee asi waqiila yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa wallaahi aaya tanti qara'ee cita. Hada kuni waan sahiha keessa beekama gaafa sahaabonni osoo karaa yaa'an ganda wahii bulan Abu Sa'iid al-Khudrii na fakkaata ganda nu bulchaadhanii kadhatan bulchu didan nyaata gaafatan in didan achuma gad siqanii laga keessa afatanii rafan sahaabonni osoma akkasitti jiran ludiga sayyidu qawmihim itti gaafatamaan bulchaan ganda sanii sayyidni qaajjibbuudhaan iddame summii qaajjibbuuti maraate namtichi gubatee laaluun qaajjibbuu isa maraachite wayita maraatee asii achi fiigan mee jara dheengadda eda dhuftee nu kadhattee nu bulchuu dinne san bira waan dhabanii mee jara sanillee taatu nu gaafa namni saahibul haja kal majnuun jedhanii namni namni yoo dhukkubsatee maraata akkanaa maraateeti dhufan sahaabota bira. Isin bira waa jiranii jedheen. Jennaaniin sayyidni keenya iddamee qaajjibbuun qabame maraate. Jennaan isinuu eda isin gaafannee keessummaa nu bulchitanii ani silaa osoo isin yoo waan waa kafaltan isinii godhuu hin dandeenye dawaa harkaan qabna jedheen sahabtichi. Qabdanii dawaa ee. Wayituma san re'ee lakkaaniif hoolotii re'ee. Wayituma san sayyida as waame sayyidi kaafir. Kaafira kan hojii laal. Namtichi amantaa biraati. Achumaa gad fuudhee sahabtichi waan biraatti hin qaraanne aayaa suuraa Faatihaati. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Arrahmaani Arrahiim. Wayitaan gadi geessu akka waan amma hidhaa dura xaxaan irra jiru kanarraa hiikamee namtichi olma kee dhaabbate. Qaajibbuu bar jinniif budaa miti. Amma namni keenya Qur'aana gaafuma budaa fi jinnii yookiin sihirii qofaan barbaada. Amma qaajjibbuun osoo nama iddite yookiin bofni nama ciiciniine yookiin waa nama dhahani namni aayaa yaadatu jira mata duree kana. Hakiimatti. Dhorgaa miti haakima biratti fiiguu rakkoo hin qabu. Dawaa biroo barbaaduu rakkoo hin qabu. Waan shari'aan haraama hin goone yoo ta'e rakkoo hin qabu. Garuu mata duree Qur'aanaa homa arwaaha khabiisaa waan akka shayxaanaa fi waan qofatti rarraasuun dogongora. Kanaaf haga sadarkaa funuunatti qara'uu gaalatti qara'uu. Kanaaf gama duubaatti deebinaa budaan haga sadarkaa konkolaataa cabsuu biyya Arabaa kana keessa namni jiraate ni beeka. Nama akkana laalee konkolaataa cabsu jira. Nama meeshaa cabsu jira. Nama mastawaatii bilillee bareeda mana irra jirtu akkana laalee wayituma san cabsu jira. Nama uffata bareedaa asirratti arge. Ammuma kana uffanni kun wayita inni takkitti silaa achi garagale billooyni waa qabanii tarsaasanii wayituma sarra ciccitu. Jira. Kanaafuu budaan hadiisaanillee qur'aanaanillee lubbu qabeeyyii qofa osoo hin taane wantootallee akka rukutuu dandeessu mirkanaadha. Wallaahu a'lam. Kabajamtoota daawwattoota keenya, guyyaa har'aa sagantaa waa'ee budaa jennee jalqabne jalatti qabxiiwwan barbaachisoo hawaasa keessaa ka'aa turan bifa gaafiitiin ustaaza keenyaa dhiyeessinee ustaazni bifa ajaa'ibaatiin deebii itti kennaa turan. Hundi keessaniyyuu dhageeffattanii waa hedduu akka irraa barattan abdii isinirraa qaba. Kun kutaa tokkoffaadha. Sagantaan keenya hin xumuramne. Kutaa lammaffaan akkuma itti fufetti jira. Sagantaa itti aanu keessatti kutaa lammaffaa qabannee dhiyaannu keessatti jechuudha gaafiiwwan hagammaa hin ka'in kaasnee ustaaza keennaa waliin irratti mari'anna. Qabxiiwwan barbaachisoo ta'an budaan summiin ija namaa social media keessaan nama dhaqqabuu danda'a kan jedhu taakka. Ni'maa Rabbiin namaa kenne budaa jalaa dhoyfachuun nama ijaan nama nyaatu jalaa dhoyfachuun akkamitti ilaallama? Jalaa dhoyfachuun hoo danda'amaa laata? Maal kana qofa? Ija budaa jalaa, nama nama nyaatu jalaa, ija summii nama dhaqqabdu jalaa akkamitti of eegna waan jedhu qabxiiwwan ka'uu barbaachisan hedduu kaasnee kutaa lammaffaa keessatti kan irratti mari'annu ta'a. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Zaad Podcast. Zaad.